Artigiani. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ساعتين ساعتين تاني ورا أمريكا I think. تك تك دفع شيري شيري ورا انجر كابنيتشو. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irratti rakkabu namni xiqqashoo sii waa'ee kalee qeerroo London irraa asoo barbaada. Sa'idii wajjin ballama qabnaa turreyyuu hin taane arra probably arra yookaan galgala kana yookaan bor waan mari'annu jira jechuudha. Haala hiriiraan addunyaarratti deemuu fi xiqqashoo sii ekspiriyaansii kaleessa Londonitti argine. Rasa urbana. By the way, we tawra buani page to ko jira ture nubira page farhani akkanamni bay la luam barbane fani urabu itifufum barbane sani rise kulkulina kamera tif difam singa fatta adu ture asong ko pain deme kamera ante ko isi sirriwan ante ni sani difam aju arge jira barresa simbare senile sagale lente ko si gari gari karako ka bujira anyway gara view titio as debine so far nama kuma di balama fi afurtam lale nama kuma di balama fa afurtam zamana jawar sa yota temale view na gana gudde tunjuru zamana jawar kap soro jiru sa yota temale zero jirun live nama kuma sadi fi di batorba tiro to kulala to lejeju wanni dalandani dalagame wan hamile ilman oromotitti makam hirachiise jechuun sammuu hirachiise ilmaan oromoo baay'ee nurraa barattan jenne abdii qabna arrabsineet wal arrabsineet walitti iyyinee wal kaasneet yeroo gabaabaa keessatti namni hagas gahu nama dhibba shaniirraa gara dhibba jaha gahu oromoon wal geette afaan tokko wal dhageenye ijoollee aflaa qeerroo harkaa qabna ta nyaachuuf amaaratti fiidu irraa qaba jechuudha. Akkasitti waan barbaachisaa ta'e dhaamsa keenya dabarfannee hundatti galchine galle uummanni siyaasaa dhibbaatanillee galata qabdanii kun itti fufuu qaba jechuudha. Itti fufuu qaba yeroo mara humni haaroyni biyya jijjiiraa waa jijjiiraa waan mara jijjiira. Bakka qeerroon jirtu cufatti Waashingtonii wanni amaara jala galtee sodaattee haftee oromoon achi jirtu tokkoffaa oromoon achi jirtu oromoo amaaroyti. Oromoo mootummaa dhufee wajjin nyaattee jira wal fuutee waliin galteetu achi jira ni beeyna Waashingtan jechuudha. Qeeroon hin jirtu. Ameerikaa, Kaanaadaa, Maarree kana qeeroon hin jirtu. Hin eegina akkasitti. Kaanaadaa Oromoo hin jirtu asliidha. Hin beeyna. Awustiraaliyaa illee hin jirtu. Sun onni dhiiga qabdi. Waashingtan manni siyaasaa itti nafne manni soota illee biyya Oromooti. Haa ta'u keessattuu Waashingtan irraa waan eegina. Waashingtan hin nama jiru beeynamu. Warra jiru beeyna warra qorqabbii amaaratiin guddate warra jaraa shikara ta'ee ilmoon isaanii carraa argattee barattee achi galte irra guddaan isaa amaara isaanii fakkaata amma achi kaachi keessu nama kuma dhibba yoo jiraate Waashingtoniin keessa Seattle Waashingtoni hedduu san Virginia irra guddaan isaa namuma keenna tahee ka jijjiirame jechuudha ka jarri amarinyaa tanaa gaarii jettu ni bira sani anyway kana fakkaata Londonitti wanni godhame dhugaa nama gammachiisa. Nu boonsee sa'aatii afur achi teenne akira haga achi isiin fe'attee nu biraa galtu eeyinneet akira kana deemne jechuudha. Asiin fe'attu eeyinee anta waa gahan taa ganyaalle anta yooni mogos mitti baal gizeen tabbaqa. Na kana fakkaata.
ummanni biyya arabaa kuwaataaritti warri baatan galata qabdanii garuu ekspiriyaansii waan jedhamutti isin hanqata wanni an arge irraa jechuudha. Viidiyoon isin gadhiiftan viidiyoo namni oromoo afaan arabaatiin haasawu hamilee uummata keenya irratti horuuf hin dandeette jechuudha. Afaan arabaatiin arabaaf ekspileenii gootan kunuu mataan isaa gabrummaa. Afaan arabaatiin haga tokko daqiiqaa shanii haasofatanii uummatatti immoo galatoonfachuu waan afaan oromootiin gootanii afaan amaaratiin afaan sabaaf sablammootaatiin dabarsuu qabdan dhaamsa keessan. Baatanii amma biyyiin qarqartanii maaltu beekaa? Maalitti isin beeku uummanni Itoophiyaa keessa jiru? Istiriyoomii keessa kowaasii waan laltan fakkaata. Himuu qabdan dhaamsisuun achi gahuu qaba wal gahuu qofaa miti. Wanni deemtaniif mallattoo ibsattanii barreeffattanii dabarfachuu qabdan amma achi baradhaa jechuudha. Wal geettanii salaattanii addaan deemtanii quraana qaraatanii no. Wanni godhuu qabdan afaan Oromootiin afaan Amaaraatiin afaan uummanni Itoophiyaa beeku gabbaatanii sababa sablammoota dhaadessaa. Abiyyiin deeggaruu keessan mirkaneessa har'a guyyaa har'a makkatti walgahii qabdanii dhageenya jirra kana godha afaan oromootiin afaan amaaratiin dhaamsa keessan dabarfadha afaan arabaatiin arabatichi dubbadha haga dubbattan sun xiqqaatu qabachu haga tokko faanuma arabaatiin akka nama kutubaa qaruu geessitanii biraa deemtanii maal jechuu qabsoo barkun akkamitti nama sammara nama kumaatama sammara keessaa tokkochi waan kana beeku dhabamu. Wanni walitti bayaa wal gayaa imbaasii dhaqaa isin hin jennuuf waa wal barsiisa namni wayita wal gahee waa walirraa barata hoo hooyin akkanaan girgirii miti akkasiin dubbiin zamanni zamana mataan deeman. Biyyoonni birii kan bahin illee baya warri dubaa illee baha biyya arabaa isin dhoggitu mootummaa deeggarra jedha imbaasii wajjin akkamitti akka baatanii dubbadha warri dubaa illee baha baya sa'aat akkamaan taane bahaatii qarqarsa keessan hamilee ilmaan oromoo irratti guuta ijoolleen saawuz afrikaa takkoo maal taatisin. South Afrikaan duraan qabsoo itti ajaa'ibaati amma maal taate dhageenya hin beenu South Afrikaan kun achumaan calliste ijoollee baay'ee jiraachi isinillee isin haa ga'u dhaamsi ijoolleen South Afrikaallee biyya bahuutis dhoggitu natti hin fakkaatu ijoolleen biyya Afrikaa birii keessa jirtan rakkoo qabaachuu maltanii waraqaan qabdan tahaa maal hin qabdan tahaa garuu warri biyya qeeroo nu bira jirtu san kaleessa landanii baate san keessaa irra guddaan isaanii waraqaan qaban. Dubbiin waraqaa miti namni bakka isaan dhufee waraqaa isa gaafatu jiru dubbiin hagam takka quuqama saba keetiif qabdaa hin qabdu irratti irraa hamilee nama keetii irra godhu qabsoo waa hojjechuun barkana kataa'etu maciisee barra chaansi irratti fayyadamu baay'ee jira oromummaa isaatu dhoyse miskiinii rabbi jechuun oromummaa yoo dhoyse dhokate kamoo yeroo wayita geette kutaa uffatee dhufu jira uffata aadaa qabsa akkasiin qabsoo san suugama eeggamu. Waan eeggamurraa wanni hin goonu jechuudha. Namni informeeshinii barbaadan waan takka takka barbaadan haasa'uu hin dandeettanii antarumaaf seenee baay'een guddisu. Sa'aadii wajjin waa baay'ee wanni haasa'uu jira. Yookaan I think yookaan inshaallah yookaan har'a galgala yookaan bor tahaa. Sa'aadii wajjin waan pirogiraaman haasa'uu jira afaan Oromootiif afaan Amaaraatiif. Ammaaf kaga seenanii waa'ee maawwanni kanarratti. Nu hin baane hiriira biyya ho'iti biyya arabaa kaataar la fakkaate mootummaa kaatariin galatoonfanna kan jedhu dhagahee garuu biyya arabaati biyya hin beekne yoo kaatariin ta'e dhiifamna godha. Yoo kaatariin ta'e dhiifama isin gaafadha by the way wanni birii wanni nuuf kenne. Dhageettanii kana isaatiin naa cidhee hoonuu sababu maal jedhu wajjin shan jira kafaa hoo jira qabiyyiin deeggaruu jira nam tokkochi maqaa waliin dhoye. Akka saba tokkootitti akka oromootitti baane bakka dhumate. Bakka sanatti namni fokasiin kenna cufti diina irratti malee ati shanee ati maaliin hin jiru kaleessa jechuudha. Akka nama wal bira nayyuu waraabdeerti. Dhagaama. Interviwii na gooteerti jechuudha shaneen. Anga daazim maatiraadha. Bakka sanatti alaaman kenna tokko uf duraa achiraalu jechuudha. Dhaabni isaa dhaabni isaati suuraa koorraan qabu. Ammaaf diinni kenna kan waraabessi gogaan nu dura jiru. Yaadan urraa fuudhiga. Kwaataari mi kunuu kwaataari. Haaloo itti fufu. Itti fufi. Yoo na dhageette itti fufi. Haaloo. Firiisii si harkaa ta'e haaloo siin jira dhagaan jirtu.
No, warri suudaani warri biyya akkasii jirti irra koon qabu hin bahina. Yaanni nuunga warri akkasuma biyya suudaani jirtu biyya mootummaa nuuga wanni hin ta'ini maaltu xaaxatte isin geesse warri akkasiiti miti warra nagaa hin jiraatu malee namni warra suudaaniitiin deemaa maal jedhu hin jiru. Namni bahullee heddan ekspiriyaansii warri irra walii jijjiiruu hin dandeenya hin jira sagalee. Namni bahullee barbaadan ekspiriyaansii walii jijjiiruu hin dandeenye jechuudha. Abiy yoomillee Oromoon tunu jedhama. Miskiin. Meeqoo shanee seensiseeti ni kolfina haaseenu kun. Caffeeraa mis baay'isee yoo shanee tokko affeere gurbaa caalii sarmuu moo caalii waan jedhamu tokko affeere waan hin naasoo deenga amaara hojiin ishee Abiy irra duula. Ajaa'iba! Haalo haala. Hello baal. Akkam? Akkami? Ati illee warra Abiy hin buusu barbaadu? Abiyyiin buusu barbaadu miti. Yaada wal jijjiiruun baay'ee barbaachisaadha. Yaada walii fudhachuun. Abiyyi oomishnee Oromoon toluu jettee asirra akka barreessitu si argee dhiiba. Tikkikkil. An dhugaadhumaan sittan hima. Maalirratti naan jedhi yoo yaada koon fudhatte ta'e. Amara koon jiru. Gujiirratti Liyyuun Haayilii Amaaraa'o Gujiirratti isa kaan ajjeesee isa kaan fide. Walloo irratti affate. Gujii? Qimaansi. Gujii moo? Gujii rukutee ture Liyyuun Haayilii naannoo Amaaraa. Eessan dhaqee? Gujii moo? Eessan Liyyuu? Dhaggeeffadde ishiin kolfi. Lakki lakki. Gujiin eessa akka jirtu beektaa? Haaya walloo rukutee ture. Qimaansiin rukutee ture. Barachuu qabdan warri shanee kun barmoota waan hin qabneef. Gujiin eessa akka jiru beektaa? Meejiin onlaayinii jechuudha. Yeroo keenya finnu. No, baratuu qabda. Waan hin baratiniif burjaajoo jettanii uummata barjaajistanii. Na dhaggeeffadhu kan koon xumuraa. Gujiin onlaayiniin amaaraa wayiituu hin jiru dura kana baradhu eegalee itti fufi. Uummata birii akka hin burjaajistan jechuudha. Dhaggeeffadha gaashi. Yaada wal jijjiiruudha miti. Maase amma gabiri maase. Aayaa Wallagga irratti helikoopteriin si'a sadi rukutaniiru. Maqaa baa'oo shaniitiin. Liyyuu Haayilii Asaaminoo Tsiggee nama 1,800 leenjise utuu Oromoon iyyaa jiru. Liyyuun Haayilii suni maalii fi seeratti dhiyaatu warreen viidiyoo isaanii bakkeetti baasanii isaasaasan qabanii hidhan guutummaan guutuutti nama 1,800 dhaggeeffadha. Garuu Liyyuu Haayilii sana hammayyuu leenji'aa jira namni rukutes hin jiru. Ammallee humnatti dabalaa jiru malee mootummaan tarkaanfii tokko waan irratti fudhate hin qabu dhaggeeffadha. Garuu Oromoo utu ta'e yoona maal keessa jira? Utu Oromoo kana godhe ta'e yoona maal keessa jira? Hin jiraata Oromoo yoona qaata caccabdee dhumte biyyattiin Oromoo jedhamtu. Garuu bobaa jala kaawwatanii. Bobaa jala jara bobaa jala kaawwatee biyyattii tokko godha jedhee kan deemu yoo ta'e. Dhagee obboleessa. Amma mootummaa eenyutu akka Bahardaariin kontiroolii godhe beektaa? Kuma qabdaa ammaati. Bahardaariin mootummaa federaalaa keessa eenyutu achi Bahardaariin amma bulcha beektaa tam? Saatii amma kanatti naannoo Amaara. Afaan hin jiru mootummaa wataaddarumti federaalaa kan seena hin jiru. Naannoo Amaaraa fi Liyyuu Haayilii taraasaatiin Liyyuu Haayilii fi Liyyuu Haayiliiti kan wal bushaa jiru achitti dhaggeeffadha. Humtuu kan dhaqee jiru mee waraanicha tokkittiinshi kan qabame jiru kan viidiyoo isaanii basaase duwwaa qabame waraana 1,800 leenjise Asaaminoo Tsiggee. Isaan kana keessa nam tokkoon to'atan hirmichaa tokko irratti fudhatame. Dhaggeeffadha. Ila emotionaalii ta'anii haasawuu waan birii ragaa lafarra jiruun haasawuun ammoo waan birii obboleessa koo. Amma Asaaminoo Tsiggee. Bulchi yookiin toppii mataa Liyyuu Haayilii namni uume isa inni du'ee jira. Warri isa wajjin dalagaa ture namni hagamii akka jedhame beektaati quba qabdaa kana dhageette. Nama 1,800 warra viidiyoo isaaniitu isaan dhoksaadhaan haasa'anii isaan basaasan warra isaan morman guutummaan guutuutti qabaniidhaniiru. Liyyuu Haayilii sun ammayyuu humna dabalatee ammayyuu meeshaan itti hidhamaa jira. Dhagee informeeshinii isii kennan beektu nama 400 ka ga'utti hidhame namni poolitikaan achi keessatti yeroo san warri siyaasaa Liyyuu Haayiliin. Haga ammaa kaampii kaseenii haga bakka ta'e dhageette kaampii irraa hiikanii kaampii seena jechuudha. Quban qabdu diigamee jira achi ka jiru.
liyu hayli wani jedhamu hin jiru maalif beeta liyu hayli dur bi'aadeen asoo asaammin oliin dhufinu qabdu jira liyu hayliin kun akkuma oromoon qabdutti akkuma tigreen qabdutti haa xiqqaatu haa guddatu asoo asaammin ol kaasaammin ol uume kuni akhraariidha kunniin kuma sadii kunniin kunniin hiikkatee jira yoo harka 89 ol hiikkatee jira akka baratuuf informeeshinii keetiif wanni asaammin ol dalage sun waan mootum dhagay waan mafanqila mangistii mootum marra dhufaniif sun badeera amma naannoo amaaraa keessaa hidhannoo warra akka asaaminoo callaa miti kabiriillee ka hidhate jira sitti maani ka ati hin beekne probably warroota birii ka hidhate sosocho ka gaafa akka doktor birhaanuu fa ari'anii ka gaafa akka warra wal irratti duulanii liyoolii kana wajjin jechu sunnii cufti isaanii soqamaa jiran gurra gurra qabanii keessaa guuraa jiran jechu akkuma wallaggatti godhanitti jechu amasii galee dubbin amma viidiyoo tokko kan sheerii godhe jira achi keessa seeni ilaali na jala seeni ilaali gujiirratti waan ummanni gujii keessaa qulqulleessanii jirani shane borana keessatti waan ummanni jedhuu fi horii hagamii ol seenanii akka ajjeesan laali waan nawaariin horii du'ee fi nawaarii achi waan inni haasa'u laali waan ummanni shiftaan hidhatee ummata oromoo godhaa jiru laali as keessa yaaduu jalqabe oromoon mana oromoo dhufee halkan akkasitti horii nama ajjeesee nama lama ajjeesee horii ibiddatti qabee gubuun sun sunniin tigree malee oromoo miti. Inni kun waraana shiraan guutame waraana Abiyyi Ahmadidha. Inni kana gochaa jiru waraana Abiyyi Ahmad. Oromoo ta'e oromoo irratti akkamittiin kan hojjetan. Lachii yaa oromoo shiraan xaxiina rabbi sin gaafata. Lachii dhiisa. Obboleessoo dhagay maali ragaan kan ta'e? Ragaan kee maali waraana federaala ta'u? Kun ragaa kan komu ummanni sun himachaa turuuf himachaa jiraachuun isaa mammaadha. Waraana impaayira Itoophiyaati kan nu fixaa jiru, kan lafarraa nu buqqisaa jiru, kan nu rakkisaa jiru, kan nu hidhaa jiru. Wallaggaa hamma Gujiitti, hamma Booranaatti kan himataa ture, kan hamma dirqamaa birriin bitanii hiriira baasanii ba'aa jedhanii uummata doorsisaa jiraatu. Baayibilii keessallee qara'ee jira. An ka jedhu ragaan kan kee maali? Ragaa qaba. Ragaan kiyya kunuun na jala jira. Seeni na jala Bale Robe akkasii fixxee seeni achi jalatti waan ummanni haasa'u wal gahee nam tokko miti lamaa miti. Gabayaa kagaa ummanni wal gahee kunuun ajjeesanii jedhanii horii akkanatti waraabanii nama ajjeesanii mara waraabanii jedhanii. Kee ragaan maali? Jarri mataa jirti kunuun warra hidhate warra shanee jedhu nu fixe jedhee ummanni mataa jira. Kee ragaan maali? An kaameeraan kee ragaan maali? Warra birriin bitamedha. Argeera nuuf viidiyoo sana. Warra qarshiin Ummata namni irraa du'ee horiin irraa gubatame warra birriin bitame. Kanneen warri isin bilisoomisan ganda keessa deemu shiftaan. Wallaahi billaahi ummanni kun baru warra amaara wayyaa jedhani bara. Abiyyi irra lammarra abaar amaara wayyaa. How is this people is Oromo? Akkamitti ummanni kun Oromo ta'a? Garuu siyaasaa jiraa ummanni Oromoo baratee alanshee tufee jira akka jiru jechuudha. Addunyaan cufti Oromoo wanni jedhamu. Argaa jiraan fedha. Akkanaa kana kunu kana walabummaa misraaqa mee maaluma namni irraa baratama uummata kana. Uummata sa'aatii jarri tun Abiyyi onagnu, Daawud Ibsaa onagnu, Jawaar onagnu, Baqqalaa Garbaa onagnu jedhanii nurratti duulan jarrillee Abiyyi Oromoon hojjetee nurratti duulti. Unbelievable. Waan namatti hin amansiifne baru mataa namaa kana keessa gadi hin seenu. Wallaahi billaahi tokko caffeeraa misirra bahee aan amaarra. Amaara wajjin dhaabbadhaa jedha. Bahee caffeeraa mis gubbarra bahee amaara wajjin dhaabbadhaa. Asiin dura tigree dhaabba wajjin dhaabbadhaa kan tokko lama miti. Lafaa kaaneetii miti nu barra. Oromoon yeroo ammaa kanatti siyaasan Oromoo eessa akka gahee hin beekan jira. Kijiba malee oomu takka dhugaan dubbatan. Akkamitti namni dhugaan dubbanne? Akkamitti namni dhagoo waraana Abiyyiitu ajjeesee siin jedhadha. Soo uummanni bahee gabayaan baay'isawee na jala seenaa laala. Wallaahi nama boojjisa. Irraa nyaatanii bahanii deebi'anii mana tutumnaan warri rifatee sodaate nyaatanii bara irraa deemanii cabsanii balbala seenanii namicha hidhanii ajjeesanii kaarillee ajjeesanii horii ibiddatti qaban. Kanneen tu bilisa nu baasa? A'uuzu billaahi sinirra. A'uuzu billaahi. Awwaan si dinqisiisu waan haga qara deeggareetu garaana nyaataa jira. Ummata summii kunniin suudaanii malee akkamitti Oromoota kunniin? How? Akkamitti namni horii guba? Wayyaan inni hin goone kana.
dargin in goole kan dargin awroplaanin gube male nama wajjin achumatti jechuun horiibo hin qalatee nyaatu. Halo, halo, halo. Unbelievable. والله العظيم أيان جرا ون جرا مر أعوذ بالله أمة تمر الجين أبنا كرموت أبنا تنيش جد أمارة تريكة ما لي فيها كسر إيجا جرس أمارة الجين أبنا إذا أفان قوتة تاني إنه سالفة أعوذ بالله empty mind mo empty mind min mo to ko cere ma bar ha so ma be ku na gartu ba bay zo ina ma baye ken najira isin sen anjir tan ya do no isa ke jir tan sagale jira ko ni sagale bo na mo mal me ye wonni ka bat sir ge tore bar nem sagale tu kun kuno salfa ta ya akhi amma bar ma du gadu bachu fam wonjela bar ko jara de garu no mo wonjela male fi nem na ci do jira amma bulchis ni gujito ko re de robe kul kul sire jira fu kesa shifta tufa isi kulkulleessa jira jedhu of keessaa bahe amma booranatti qojirti na fakkaata adoo nu mootummaan kaluu kanatti kulkulleessa jenne abdii qabna ummanni nagaana gal bahee ga'u bales qabsaa akkami kun ka deemeetin riyaan baafitu saykili ka ufiidinnan gubanii bira deema no wundimme نوما غرا سياسا اكا اومتا كينت دي بينا وان جرا لفكايا جرا اومني اوريدي بي كجرا غرا سياسا اومتا اورمو غرا ميتا كديمو قم اومتا كرا دورا كميت اكدا بنيت فالو نغاما اكما كم جيرتا نغا نغا سغلي كما ايو مان جرو ميتو ايي غاري دا اجندا بري دار كاكبدا jalqaba waa'ee hiriirra irraa hin eegala hiriira dhihoo kana iddoo adda addaatti godhamaa jiru irratti hedduu gaariidha hedduu ummata oromoollee kan onne itti godhu kana fuula duraafis akkanumatti itti fufa isin warri london jirtan isin agarre jira liiv irratti kallattiidhaan oguu dabarsitaniis ummata timkatanyaa mataa qaqqabachiisuun waan guddaadha. Maaliif Oromoon hundinuu bakka jirtanii waan dandeessan godha. Amma irra caalaatti qabsoon biyya keessarra biyya alaatti deebiti. Maaliif ummanni akka jirutti naftanyaan hiriira iddoo jiranii if qopheessaa jiran isin jala deemtanii bishaan itti naquun kuni hojii bareedaadha. Qabsoo uummata Oromoollee akka isiin fuula dura deemtu akkasumattillee uummanni Oromoo akka tokkoom irratti hojjechaa waan jirtaniif kun hedduu waan jajjabeeffamuu qabu. Ammallee wal ijaaraadha. Foormeeshiina walii dabarsaa iddoo silaan itti bahan san irratti hojjadha. Akkamas jala deema bishaan naqaa hojii jajjabduu irra jirtanii hedduu galatooma. yaada juun qaba asirratti by the way wan tokko beitu yoo ati dalayde amma namni yoo midhaan facaafatee haamate daifa keeti irratti rabbi yoo itti kadhatte sii barakata midhaan sunuu sii barakata rabbi kee itti kadhatte rabbi kee na barakachiisi yoo itti jechuu du'aa yoogooti rabbi sii barakachiisame hiriira kaleessa ba'uu kenna sun waan inni fide isinitti hima baradha akka nu achi deebineen hin baasin nuu bilbile ambassador asiru amara bete ambassador bilbile wan gotan itig gamade jira amma chille wan barbadan kota naga fadda sin kamale fi asindura ne ati naftanya ne nu dene ati naftanya ra aske setti sini abin dura dabata sabab sawle moto li busuf bete nu ti warras juru kunu man jejjaba hayne jurtu jennani nu bilbil ba way tabar badan kota wan problem si garu wala makir nu jede laman kir si jede mal jennani nu ti musulat kale sa jechu amma ammoo sabaaf sablammoonni maal nuun jette akka sabaaf sablammootatti nullee yaamaa gaaf tokko piliis hin baanaa nuun jedhan ammallee hiriira jechuu kaluu kana irratti
ummata wanni nu kale dalay nisun sabaf sala mota birille harkise jiddu argite dina kan kemal gut adda hambisu la dina kan keroite ummata ke sabafte golga ke sabafte accita dambiste kuno kunu dina jide amma namni birille bahu we dalo jinjiddu garte akala kiti dalaga matan mataran tabacho chu nakan kale sawoni nu dalaga turre sa amalle sabla mota farsine amaran farsine amara yumata isa jiratti tan adda basu jiddu abini tan accito ine amara nagale naga kabajin jiddu kase ke tojjetani madam sake ke fodo mabai to ni jiraj. Okay, amma tikisho wannini nan erga da barfatu barbade cirratti alaba sababi sablamota kabadda sabahun darra indamne indamne male amma chuf dura fitu ko poina garun damne kale sayeti fuula dura ko paya kambra mafakiri garte sababi sablamota hunda hammat goda jirtani irracalatti ittiyada ittiyadati saba sabla moto hunda farsa akasit fuula dunya durati baha isan dur nun warra nanno takka biya murachu barbadani ogujan isinambo irraach dabartani ethiopia hundu kontrol gudani akafte kanar tilman oromo chufta kakas gora yurtu beitu ma dunya kanar akka oromo tu wala gaha yurtu ankale su margi lugaru bachu amma si atli tu rebel exact wala tam yete kana asat gorete ma sabab sabla moto makata ya kadende akasit tabataba ila siyasa je chun tabataba kwasit tabakwasi niyate furdate vindalchit akati tartu akati yerte takala kai bira tartu mali kana beku abdeju umman yoromo kana already ratti wali gale umata golgati gale ama shifta gande atu tana male qofti sai ragu dahal kise galte mi segal ilman yoromo wali galte yertu garu bachu kuntau qaba kaysafu wadi nama gamachisu hoggu rakon dufti umman yoromo khadura yanisa addadate waljala demu kun hettu takala nama gamachisa abdille namatte horajisa qabson oromo hagam takafura dura akademte khannama agarsisu kuni fuula dura fille ittifufuda qaba umman yoromo wanni ni sinda yo jirate tokofan wanni kenya rakon keso kenya akuma kaysa kenya tidifanne dulle ammanu ratti dema jiru doctor abiy wooma oromo te qofa fimale doctor abiy yo hojida mumicha minister amadura dabre kai sayo walcina badale lalle akasmatille me akka afrika tis adunya tis gurba khana dinki si facha jiran jara khana tu inafsisis namni oromo khaisa namni akana behe akkamitti hoji bereddu khana hojjata akkamitti olantumman sabab sablumota gubata waram isarati dulu oromo te wajitani magna sadir le afurile sotate media kana gubat waram isam isarati amaro jirra dulu jiru kana me maluma yetani afanda befa itti sidu fufdema itti sidu fufdema kanaf ijon nuti wonni nurati ye fatamef dimma bira to kollemiti wan oromo te qofa fi male doctor abi yo hojida yo khabajada yo jalala yo demokrasi da agar si se jira goda jiras warra khana fudachu hindan denye sababa inni oromo te qofa wonni hubachu qabdan wardi as kayse jirtan wardi oromo taatan akasmatille namni sabab sablamota as kayse jiratan jirachu man oromon yo miyutanan sabafi sablamota hunda tokogode sirna federalizmi amma jiruhana lafa buse ummani ethiopia hundi akka irrafaye daman tahuda fojje chajiramale oromo qofaf wojje chanjiru oromo yo hadu gadu banutate gafin oromo gafin takallentan debiten jirtu gafi gurguddo dakam gafin nuti khasa jirrus gafi sabafi sablamota hundaati male gafi oromo qofati wori sabafi sablamota addada hindo gongurina nuti yom yutana ummata somalete afarte amaras indibinu tigre wala ethiopia khaysa nama ethiopia tamanu diranna nuti duguman akka sabafi sablamote ethiopia tigra chubarbanmale murataka jechite seni simbarban qabenya khaysani simbarban nuti oromu matte nyang kabajamne amantate nyang kabajamne akka ummata hundati nama hunda wajju walqita akka jiranu beku qabdan ummanni oromo wardi askeisa jirtanis ilalcha khana qabadda sabab sablamota isinitti dhaatu sirritti hubachisa amma booda sabab sablammin tokkolleen akka himmiidhan gaafin sanitis suuta suutaan akka deebi hamilee kannaafi wajjideemun barbaachisaa ada juun qaba kan biraa gama shaneettiin deebiya shaneen carraa hedduu kan ineef yoo ka dhugaa dubbannu taate akka oromootti oromoon dandayaadha gara ballata carraa hedduu kan nameef jira
tokkoffaan maaf jibdi carraa biyya kun waan galuuf si kan gaafatu name jira. laal Anamma amala jay nam tokko abbaa fedhe yoo ta'e an jaaladhee fi osoo hin ta'in yoo inni dhugaa qabaate dhugaa isaa san dhaga'uu qaba. Dhugaa. Maalif ki jibdi amma reeftana kun kaasirra beeka waan akka ji'oogiraafii Oromiyaan tunuu garam akka jirtu hin beekne Gujiirratti liyyuhayilii namaa raa duuleen an jedhas bahee anatti. Mee uummata bar jarri baala jarri eessa akka amma jirtu hin beekne an rakkisi waan jiru. tokko kan Uummata akkanaa kanniin ka kijibaan guutame jibbaan guutame kana maal godhuu qabdi Oromoo. jarri waan tokko hubachuu qaba. Oromoonis waan tokko hubachuu qaba. Tokkoffaan maali? Namni Oromoo keessa ta'e yookiin Oromoo fakkaate Oromoo addaan qooduudhaaf kan hojjechaa ture har'a qofa otoo hin ta'e durii sunuma jira. Ka keessaafuu warreen diinaa wajjin harka wal keessaa qabaatanii uummatuma Oromoo kana adda qoodanii uummata Oromoo kana afan faajeessu. Duruu jira kun haaraa miti. Achirraan deebimee shaneen maqaa ABO'tiin socho'aa turte. Amata meeqa guutuu gaarallee turani. Haagala toomanii maqaa Oromootiin socho'aa turan. Garuu amma haalli amma jirutti fayyadamanii koottaa galaa jaamanii erga biyya galaniin booda carraa gartee silaa uummanni Oromoo isaanirraa isaaniif kennee fi iddoo nuti isaan itti eeyne masmara keessaa bahanii jiran guutumatti. Oromoon amma wanni inni barbaadu tokkoffaa uummata sabaaf sablammoota fitti hammate siyaasaa Oromoota laga ceete tan jajjabeessee deemuu barbaada malee akka isaanitti humni Oromoo Dr. Abiyyi muummicha ministeeraati humna waraanaatti harkaa qaba. Maaliif Itoophiyaa keessaa Oromoo Oromiyaa hin kunne yaada cuun qabatanii deeman kun tokko afan faajii ittiin isin afan faajiisan waan ta'eef hin dogongorina. Amma isaan abdii kutanii maal godhu jiran? Uummata naftanyaatiin wajjin harka wal keessaa qabaatanii iccitii silaa uummanni Oromoo dalagaa jiru isaaniif dabarsaa kan kennaa jiranis isaanii. Achirraan deebiin maa isinuma wajjinuu daleenaawu Abiyyuma kana aangoo irraa buufnaawu jaanis socho'aa jiran. Oromoon maal godhuu qabdi gaafin kiyya ilaalchi isaanii. Oromoon nuti jirattii tana yookaan hin beekan yookaan Oromoo dhagaan jiran Oromoo harka irra guddaa jechuudha. Maal godhuu qabna jirattii tana? Tokkoffaa wanni godhamuu qabu hojiin eegalamee jira biyya keessa. Hiriira balaaleffannaa aanaa aanaa irratti iddoowwan isaan jiranitti uummanni ifumaaf tarkaanfii fudhachaa jira. Nuti nagayaan jiraachuu barbaanna. Abbaan fedhe dhufee rasaa san nu ajjeesu hin qabu. Nagaye barbaanna. Nageenyi keenya nu eegamu qaba jedhanii mootummaatti iyyachaa jiran akkasumatti illee uummata Oromoottis iyyachaa jiran. Kuni waan jajjabeeffamuu qabu. Mootummaanis gaaffii isaanii san sirriitti eeggatee deebisaa kan nuyi danda'uu fi irra jiraatu. Galatoomi tokko bara jechuudha. Saatii dheeraan qabu. Galatoomi sa'a baay'ee fudhatte nama biriitti carraa kenna. Galatoomi thank you for your involvement. Hayyee hayyee. Gabaabsa gabaabsa nam tokko callaa wajjin haasoo hin dhufneeni ufumaan beeka gabaabsa ani isin baasaa yoo turtan jechuudha. Akka jedhu xiqqoo isii dhaamsa qeerroo eenyu jettu kana si ergee jira. Halo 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 ndegeta assalamu alaikum wa alaikum salam tu ba alake na galatomi aye galatomi ilman oromo kaske group etu vinda ilman oromo kaske juru mara yorgite akam jirani want it in dalak dan wanama bonsu waan nullee boonsu waan nama gammachiisu akka jirtuun na dhagaa jirtaa? Hin dhagaa itti buufi itti buufi. Maaliifi jechuun waan isin gootan argitanii Awurooppaa keessatti hedduu nama gammachiisaa Londonii keessatti? Koonka kiyya natti as deebi'aa jiru waan hin beeku. Saniif callisaa bara. Mee waan gootu ni qabdaa? Erfooni qabda. Erfooni itti godhe erfooni. Eekoo jira. Yookaan divaayisii sibira jiru cuccufi yoo sibira wanni hin jiraate cuccufi kompiitara jinnii waan akka takkaan. Mee ammaa se? Iyyaa laa se?
Eko jiranis. Eko bira jira obbole sake nakana. Bale atimali finan ergine jira. Namna sirati nagafate si erge jira kunno. Sabona kajiru kanichu. Sabona bale umar. Indalagu kuno si erge jira. Sabona bale umar namu jamtu. Malif na dar gine wuri jetan kuni namni asirati na gafatu na mabaye na ufu mach kofan sahi na isini na mabaye na gafata niyo isini na thare na ma asirati juru kana shanta ma ergun dendau garu abba mach arati erga jitu garin kesa na moka erge fi oni lendere ni jira hello wansi bira jira akami bale wansi bira jira chuchu ekoda gajira chuchu wansi bira jira akami naguma ee raga amma biyya keessatti qabsoo jabaatu eegalamee jira ummanni oromoo walis baree ofis baree jira eenyutu akka dhaaba dhugaa ta'e eenyutu akka dhugaadhaan ummata kanaaf sossa'u sirriitti hubatee waan jiruu fi hiriira irratti bahu jira mootummaanis bakka tokko tokkotti tarkaanfii eegalee jira namoonni biyya alaa jirus kallattii garaa garaatiin yeroo hunda toora irratti warri argamu namoota biyya alaa jiran kana fakkeenyaafi warroota liivii waraabanu yeroo dheeraa kana kana ammallee dhaabni adda bilisummaa oromooti jedhee maqaa adda bilisummaa oromootiin socho'u shaneen kun yoomillee taanaan farra misoomaa farra nageenyaa farra tokkummaa ummata oromoo akka ta'e beekee ummanni oromoo keessaaf alaan walquba qabaatee warra nuti shaneedha jedhanii maqaa oromootiin socho'an kana akka oromoodhaaf bu'aan taane akka oromoodhaaf diina ta'an beekee balaaleffachuu dhaqaba amma kaleessa irratti harruma ganama irraa'u dheengadda naannolee oromiyaa garaa garaa keessatti tarkaanfii hama dhala oromoo irratti tarkaanfii hama bakkatti kan jari jaartaaf jaartii ajjeessaaran kan jari daa'ima jala ajjeessaaran tarkaanfii hama jechuudha haalaan suukanneessaa kan oromoon oromoo irratti gochuun fafaa kan jari godhaaran kana ummanni oromoo beekee akka xiyyeeffannoo irratti kennee balaaleffatudha dhaamsa kanaa wanniin qabu ammoo lammaffaan gabaabsiyoon si kaasee hiriira isin London irratti baatanii fi biyyoota garaa garaa keessatti bahattan baay'ee kan nu boonsuu fi kan nu gammachiisu ummanni oromoo isin galateeffata yoomillee taanaan wal cinaa jirra keessaaf alaan wal quba qabna ummata oromoo jala jiraniinis jajjabaadha ergaa kanallee waliif daddabarsaa ergaan gaarii yogguu dubbatamu sheer walii godhaati. Ummata Oromoo dhageenya biraan nuuf ga'a jechuun ergaa kiyyaa galatoom hin jira caalaa. Baay'ee baay'ee. Kana gaariidha. Sa'aatii illee hin finne. Yaada gaarii sa'aatii isaa wajjin fayyadu. Obboleessi keenya dhaamsa ofii dabarfate akka naa akkitti Oromoo naasoo qabdu. Salaamtaan guddisina seentan yaada keessan ummata keessan ibsadha jechuudha. Akkasii akkitti uummanni salaxxanii haasa'u jechuudha. Alright namni wahii asirratti. Ani bara kamana dhufe kenna waan namni wayitti isin jala ol taree taree jira nama waan godhu hin jiru. Okay arge qoy bantiin kunillee seenume duretti Oromiyaa si erge jira. Inni kun kaleessa nama wajjin nama ture. Salaam aleekum. Wa aleekum salaam akkamu? Nagaa qabna akkami baay'inaan jirta. Maal kalee akkasitti dhukkeerraa kaasaa ooltanii sinillee. Maashaallaa gaa maali kuni lubbuuyyuu ni kennine afaan hin dadhabne teetu rasaa isaanuu dur dhaabbataa ture. Absoluutli. Hirriba dhabdanii akkasitti halkaniin kaatanii dhuftanii halkaniin deebitanii yoo sa'a kami galtan? Halkan deemaa bulleetu sirrii AM'tti gale. Akkasi. Qabsoo kaanuu keessa turtanii kaqaa wayituu keessa turtanii kana dhiisii maal? Nuti halkanii guyyaa deemnaa halkanii guyyaa. Ummanni Manchester sun maasha Allah ummata ajaa'ibaati baay'ee na gammachiisa inni dhufa gaaf tokko isin ilaalu. Maasha Allah. Baay'ee nama gammachiisa ummanni Manchester sun akka jiruun qabsaa'a.
Malta. Ijoolle sana hunda Nairobiti waliin turre beeka. Wara Nairobiti ni, wara Nairobiti. Hundu Nairobi waliin turre kaan indoom hojiidha yeroo gabaabbattee fi ayyaama fudhanne malee baasiin shanjaayuu nungawoo otoo guutuutti dhufne. Waan madda madda deebine baasii shanjaa hirirsineetuma isin hidhuufna abshiirri isin jabaadha. Jaarsi sun bar jaarsa tokko bar qabnee dadhabne jirattii tana jedha itti fiiga. Maal ijoolleen hundinuu otoo nuti fuundura dhaabbannee itti subaanne liqimsitee nyaachuu feetimi. Ajaa'iba onne uummata Oromoo. Maal jedhee taqalees? Abiyyiin kun cinqamaa dhiisee asoo Oromoo maafe maratan wali gadhiisee baqaan biyyatti. Abbaan dandeettan biyya qaban dhaayire. Akkami beektaa hundinuu ilmi Oromoo har'a madaan qabne hin jiruuti foon isaanii qaltee nyaatti ijoolleen. Uzu billa ani dhugaa dubbachuuf kalee wayi arge maal barka qixxee seenne nuyi namni qara onni jedhu ijoollee jaarsa ijoollee uummanni keenyaaf moraali maashaalla lakki bishaan kana gorfii kana kan deemaa jiru kana wanni itti tolchuun barbaachisaadha akka baheetiniin uummata galaafateen tarree hayye yaada keessatti kuti. Yaadni koo yaaduma lamaan gabaabsee si dhaama tokko. Baay'isawee asirratti maal Oromoo wanni beektan kaleessa wanni landan irratti nu dalayne nama 1250 laale hagamma soofaar. Injiru seenaa Oromoo biyya alaa keessatti injiru akka nan laalame. Maashaallah. Si boonsuu qaboonni dalayne akkasi firee godhuun isaa sun. Ayi maal taate gaama dhaamsuma gabaabaan isin waan bareedaan tokko amma gara fuunduraatiif footoo Abiyyi jaroota jeneraal warra dhumaatiif Dr. Ambaachoo faan nu qopheessa gara fuunduraatiif laazima amma sabaaf sablammoonni nu waliin ba'uu barbaadanii akkuma tu jettee si dhageeffataan jiraa hin baasiin eegas inni bilbiltee yaada kanaa kennite guyyaa tokko itti dachaaneetu dachii fi samii walitti gargalchinee London keessa guutuu guututti akka amaarri lammata addunyaa irratti mataa waliin qabanne goona beektaa bakki sodaatamaa jiru Londonii. Kan lammata amma diina keenya adda baafanneerra diinni keenya eenyu? Duris ta'ee ammas amaaras dha'uun waan nu rakkisaa ture hin qabu. Wayyaanees gaafa walanee moonee biyya qabachuu waan hin dhorke hin jiru. Kaleessa yeroo nuti gabbaanee diinni keenya akkana shaneen akkanatti nama qaltii akkanatti nama jeeftii akkanatti mana gubdii bakka kanaatti otoo nuti dhaabbannuu safaraa gubdee otoo nuti ajajaan waraana bilisummaa Oromoo goosistee uummata keenya ficcisiisaa turtee jennee iyyaa turree jechaadha lagaa qabatama waliin. Rabbiin galanni haa ga'u injifannoo guddaa kan nuti galmeessine keessa Abiyyii fi Lammaa Magarsaa eertiraadha jara sana nuu baasanii biyyatti galchuudha uummata keenya keessatti. Kaleessa isaan gaaratti nu galfatanii gootota keenyaaf hayyuu keenya fixanii ariineetu eertiraatti galchine as ba'uu diddee kaan Ugaandaatti galchine amma hiree argamte kanatti jarri nuu galchanii har'ammoo nuti uummata keenya keessatti deebine. Kaleessa akkatti ajjeesnee lubbuu keessa baasnu dhabne irra uummata keenya keessatti shanee dhabamsiisnee dachiirra uummanni kan duute awwaaluu kan jirtu immoo seeraa dhiyaachuu bakka waanetti seeraaf yeroo hiriira baanu warra yakkamtoota kana hunda akka seeraa dhiyaatan dhaamsa keenya bakka hundatti akka dabarfannu. Har'a kunoo waan nuti kaleessa dhuunfaadhaan kan gantuu dhadhamee kaan nu biraa dhumatee kaan hidhamee kaan immoo lubbuu keenya nu baasee fidee har'a uummatatti iyyaa turre uummanni keenya baruu baate har'a waan nuti dubbataa turre sana ragaadhaan uummata irratti addunyaa irratti argamaa jira. Kunoo dheengadda guujii irratti waan gochaa jiranii mana gubanii horii rashananii re'ee rashananii kuukuu waliin uummata waliin gubanii fidaa jiran. Kanaaf Minilik abbaa shaneen ilma shanee Minilik malee amaara miti shanee Minilik yoo dhabamsiifne Minilikii fi abbaan fedhe Oromoo fuundura dhaabbachuu hin danda'u. Kanaaf bakka baane hundatti hiriira yeroo baanu hundi dhaadannoon keenyaa fi waamichi keenyaa fi dhaamsi keenya shaneen yakkamtuudhaa seeraa dhiyaachuu qabdi. Shaneen yakkamtuudhaa seeraa dhiyaachuu qabdi. Kanarratti haadhaan mannuu nama hedduu si eeggataa jira. Jabaadhaa waliin jira. Sabaaf sablammoota kan durii daran amaara kan durii daran akkuma adda baafannetti dheengadda adda baafannetti siyaasa qofaa yuumoo miti dirqama Itoophiyaan biyya sabaaf sablammoota 84 nuti heddumminaa qabaannu malee nuti saba kana caala miidhaa haa qabaannu malee balaan saba keenya adda nurraa haa ga'u malee saba kana keenya addaan baafnee nuti jiraachuun feenullee yaada sanallee hin qabnu siyaasa qofaa dalaguuf otoo hin taane dhugaa jirtutu kana. Kanaaf akkuma dheengadda goone kana sabaaf sablammoota harka mirgaa harka bitaa walii taanee ija bitaa ija mirgaa walii taanee wal qabannee hiriira ajaa'ibaa tokko ammallee London keessatti nama dursine isin nu qopheessa dursaa nu qopheessa dheengadda dadhabneetuma ba'aa jennaan haalii fi xiqqaanii baate malee ittiin qophoofne jechaadha. Ijoollee keenya qabbaneeffannee qeerroo keenya sossobannee qeerroon abbaan ilma dhuunfachuu dadhabnaani abbaa yuumitii jechaadha. Kanaaf
warani mo la afan kabu ajajatu la afada male yonuti la afan ijolen darbite nama tukudan desiar kan amma nuti jirutimo duga jirtutimna walin abane humna tanefi gorsa tanefi ifata tanefi asingoda asina kana goda jeneni jolle kenya khara barbane tirisine au yo barbachi sele lolu yo barbachi sele wan barbachi se ajaja kenya ka kero furatu abdini rakaba jecha kanaf jabada walin jirra dam sisin dabarsitan humman kenya shane is a one a big enemy oromon namni odi pam baduka bajede namni abiji baduka baduka bajede saaka na kesati miniliki fi alaba fi foto surasan engada batani ba walwan argidemi minilik haile silase iyo warra na majese batani ba ni jechat amma warri kayo kana gegesu dadate oliga chajiru amara rashane da jechat shanen dina kenya guddo to kofan kantef duli kenya ni guddan bakkar gitatti qabamte akaseera diatu ofis ni makashane maka murna daudi bisati no gana muf akahim banamne abinni akahim banamne hiriri naganu tigonu fida danonu tigonu hundinu kanata ukaba jabadu na mota edudu nargasi gatajirani walinjira jeronda duretti oromia yero argite nakenni okam banti njeda galatu jabadu walinjira argi jabadu baki wala gar kanati namni kuni I think anille by the way kalesa media somalera intervene gorani toko media shan irratti le intervene godani intervene godan jechu inni kunille ana wajji nam tokko war intervene godan media kamera takkata imbe kunille media irratti intervene godame kale sechu akka jeba kanatta sai wan barbacha te dam sa ufida barfate jo akka kunu dam sa barfachu na momman ni sai ni kalu kana dam sa kan ke dubbe sa dan ko tetin de barfadu bai kan wan barbacha san uru cira lo ko tu sai ne tille daika ta kala make sa ti dafa gabab sa na rafi na fita mali fenille onni jira uru sirge jira akamete lalte wa ehirira kana rajer kabe wol sen unde de neuri mar kene kanke germani mi kajirtu erro kotu de bi mereftena serka chu fame mate bale robe di fama ay tifo fam o mara konyo ay wangari du bat ten gurbans enu hamza irani debate afmar tv yechura anilla chirati bahe marra duha sawetu dafan somaliati ni namni kene barachu rajira gafin ni sigafata sana kata ti debi tsun heddu na gammachi se kanafu galato misinjer agarte irta min wan nama bonsa dalagdani intervene it was beautiful lugasi injera malif gurban beta is from somali state yeah kanafu gafin ni sigafata argite gafi mali fi ummata amara sambira bakate sambira dufe namni ke na bakajiru targete nama kana dihesu nu rajiradu yeah haga fete otate mali oromon wa ammati argite nama ke na kana argite nama amba kana haga fede le badayu tahe isan nu amma wetasan brutal meso tv rati bayedu batatu afmar tv lali oromon ka jayban na dihesite amari naga qabsaniyet umman gafa tawun argite nama tibashani fi jahatama dawachature kuli wanama bons ilban oromo bakajirtu kana dalagun heddu barbaachi sad tabirata arji dabalachu barbaadu ummata shane bale robe namni wan beede yaro ammati awan wanangalini tu jira baatu nangalin ilma oromo taate oromumma sabonumma qabatte akamitti nama oromo to korati dultaate no akibar wan logic fi illogic rambeetaati wan logic logic wanjeru jira woni to koyo falasa logic ite sigadin sen akatu amma ko fiyana tu fatikun bar kun sitti fakate male balaro be bule re on anjette baka yo de be baka nemci marata ye to bule sin jira male in furat du gadinen sen woni enu taw enu taw yarke to ko an jeri kun romo mi tire wonna yaruf male be da waraka ma adi kana ngurra cha sin jira amma rifta na to kwasra be mal lanje asin do cha feram sgubata agartem guji guji li united na mara cha facha fe nanjer anati mai ramal amma ko gram dem ta kanni guji no rako rako edu rako wa matakka wan niger be kom san kaban siyasan be kan wan niger ri hasan dokke kijima ana mo wan umri kiyatan jiburu kijibu ju baita edu edu je tulali amma baita wan be kun da barjiru amma hedun biye tala jiran garin europa jiran
garin baranne sinjedan amma ka argite namni ala nurati dula jiru abiya majatu memal balles kota jarritu es jirte woto jolle qeyro qeyron te nakarat dumataatur jarritu es jirte woto dubartin ulfas injede il magaratti baate karat ajjesatu renes jiranisan es jira woto kuta hararin hararin kesa targite ilman oromo abdiile la farra fitatur es turan waita arti bale ke satina mu bata tu esa jira cinaksan imbar kumati uruma tararati barde cinaksan imbe ho taka de gelle imbe kon cinaksan itina hagamtu du emelal war kun esa jira wata san anna ngalle beita amma zebiani abiyan ahmad ummata ke nadi hese kota harka baldinnan walitene hasufde wa barbachifnu hagonu walbira hadabannu argitani yodadabe bakadadabe tin karkara bakargite wallalete nagursa namni kun nama barata is well educated isanu disi ummani argite african butul isa kabaj ati as debite oromum ma fi sabonum ma kan ketir oso bontu maka oromo kabate oso demtu argite facebook ku barati bate abiyan amata ba akana hatau anu afanki yajetu ndando bale robe wan sar hasaw kuni dadabumma barmota mitille namni wa barata atasin hasaw arayaro amati oso inina badal leta he nubira dabanne isa karkarre wa nubar bacci so godu nurre jiramale borille yoate motumma biyete na kabultu tutate bale robe isan kanu madalagan ummata kanu fi sun nurre jiru male we have to fight back tokofa zerenyoch nacho yo baaye agar se amagala kunasre mal jere beresam arusi afan male jere beresa arabo siati min ma no arabo siati lukata dinati makani sani sabona lulukata chapsata lencho akara makalisan kora marus arusi bar rabe gabale robe kora arus amma inna kasati la kora ma wangara isa juru base be kari sama direti woni ngol ni fi sarle woni ngol a umman ni baratu fi rabe kari sabar amma arusi jiba u fi oromo kapsa arusi wanje na mun jiba mali fi shane ma ki jibde yede mena ma bale robe arusi ma hayimi ko wajin dem na garam dem ta kamin ara ma kalesa no namna wajin delegature yolle wallagati kalesa jitti kalesa bakasanitti yolle wallagati ka waji organizer ke sa yolle lama nuwajin yolle wallagati worabaratejo mayime karatimti worabarate worad bingalef kana gefadu dubi kan kete demil yab malifi life le bareda da barsitani ma gudditi sunille argite kas wajin daba tulle afan somaliti kajelat da barse sablamota nuke sa juru argitani he sunu rajira birar abacchu nurujira lakin ummata shane kana bakka agaretti durar abacchu nurujira malifi namni argite abi ahmed ratti dule oso amari gama gabana namake nu arabsan aramma media gubarata fara baraka rin hordofa imbekufi lakin nama gafan belali annama gafade na hi kaje dan wattasan mazi fakat wattasan amara tachirabate wanu jibtiba wallahi gurkiyan daga indezi baljiran afanu amara chachapsa manyanya yada amma gurba gurba ta ko ragar garam demna da wadan romo ga fata kin kanni wajin garam dem oh era ko aba belal amar lalam o embenin dakte itikabde gurba ta ko jira yangi da atira bate ba jira beta are singira so jira de hinu da yuwan duga singira atira bate ba jira abiyar ahmad is a thirst abiyar ahmad kar yo argan ajje sajira o embenin gubarata singira are singira ana asjiru tirat are balifi abiyar ahmad namaki digaki il oromoti argite wo mafede leyota he hammel ne sayro to wata namni adawi du fe ratti isarati bala ofu ani sa wajin da badde du abale namni bira du fe nabiratan ajisu sambe ku nuru jira galato mi bale robe wonni sidalak da argite du na obositi na jira do baki yep viva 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 amma bai siga ha shane il masafari il masar'i bai skesa ari ejira wori bloki gori tan sarai darbine jira unti me hurin to komet hurin kurin la tan fisistina interran ke dala ku baruri sir geture kuno amma lamu akame akaseti siniram facane ka hurin london kam nagajirta lenja naga kam aduga
wanti isin London itti gootani akkuma miila dura jimmi wookaan informeshinii dhageettaniiti hiriira kana fashaleessuudhaaf qophiin isin irratti gootani dhugaa gammachuu guddatu natti dhagaame gammachuu guddaa gammadee jechuudha. Haa ta'u malee harcaatuun waan horraan ilmaan naaf xanyaadha. Hadhaa miti kan nu jibbuu jalqabdi durirraa jiru Oromoon lafa hin dammadhe malee hadhaa miti kan nu jibbuu jalqabdi. Maal jetti shinfillaa gaallaa ay gazanii shinfillaa ndeeti gazanaadha jedhaa jirti jechuudha. Kun beekamaadha. Haa ta'u malee OPD'n dhugaa Dr. Abiyyi waan barbaadillee balleessu waan barbaadillee godhu ilma Oromooti. Odoo Oromiyaallee gurguratee nyaatee liqimse nuti kan jedhaa jirru ilmaan Oromoodha. Maal jedhaa jirra meen pooyintiin kan asirratti? Oromiyaan kan labbiyyee teenna dachee teenna sani yookaan alagaa wajjin teennee odoo nyaannu alagaanis odoo lafatti sanirraa nyaatu Habashaan ammallee lakki shinfillaa eegazani. Laalmi waan jiru shinfillaa eegazani odoo kumaataman dachee keenya keessa jiraattu osoo kumaataman teettu dachee keenya waggaa meeqa qorqitee nyaattee fixxee ammallee bakkuma minilikii harma nu muranii harka nu ciranii Oromoo gabroomsanii baariyaan baras shawaa qannaa shawaa araggaachi jedhanii maqaa adda addaa ilmaan shawaallee shawaa araggaachi jechuun shawaa tumtee siimaa siiqaati nuuni beektaa shawaa qannaa jechuun ammoo shawaa ajjeesee likki galchee jechuudha baariyaan baras jechuun garbichaan bitu akkasitti Oromoo wanyaachiftee Oromoo amantaadhaan lagaan ganda wanyaachiftee sanbooda waggaa kana hunda nu bitaa turte jechuudha. Nuti Dr. Abiyyi Ahmed Oromoon kan Oromoon kan addallee kumaatamaan qeerroo itti wareegamee qabsoo kanaaf bakka kanaan ka ga'e Abiyyi miti yookaan nama biraatii miti qeerroo Oromooti kumaatamaan kan itti wareegame jechuudha. Nuti dhiinni qeerroo keenna akka lafa hin banneef har'allee borullee kan godhuu qabnu borus hadhas ilmaan naaf xanyaa bakka duriititti deebitee nun bittu gonkumaa nuti dhumee lafarraa duguu kan malee nun bittu biyyattii suniin ammas isin kan yaaddu isin teettee ofii nyaattee nuti ammoo maal goonaaf beektaa safaa wannoo taane akka durii dhadhaaf qama dhadhaa. Dhadhaafi midhaan akkatti badhannee dammaaf dhadhaa itti badhannee akkasii gabbaruu barbaadde sii galtee abbaatochaachin indaadarraguuti. Jetti laa abbaatochaachin hagar as rakkabu. Abbaatochaachin hagar as rakkabu yoo jechuun maal jechuudha? Meelaalbe kana kan guuttattuu qabdu. Kanaafuu nuti ammallee Dr. Abiyyi jijjiiramaa jedhan tole jijjiirama fidanii jiranii fudhannee jira kana. Nullee wajjin dhaabbanna badaallee ta'u mishaa ta'u diinaaf dabarsinee hin kenninu obboleeyyan keenna. Isaan garuu warri irii gadi jechuudha. Abiyyi gadi. Lammaadhaa gadi OPD'n harcaatuun akkuma naaf xanyaa tana jijjiirama ganda keessatti kan fiddeen jiru. Qotee bulaan keenya bu'aa jira. Hin hidhanii, hin tumanii ofumaa ijoollama ofiitiin jechuudha. Wayyaaneen ammoo maal goote ka duraan akka sareedhaa koottaa iliqeeroon as jirti jetteeti agaazii mana dhaqaa mana kanatti itti mul'iftu wayyaaneen dhiiftee ilmaan Tigreedha maqale biraa galte. OPD'n tuuwwan ammoo warruma ofii keessatti hafte jechuudha. Kanaafu warri gadaantu akkuma Abiyyi san akkuma lammaadha san jijjiirama fiduun dirqama. Amma fakkeenyaaf nuti Abiyyiin bichaa lolla jijjiirama maa fiduu dide. Maali namni kun lukaan gadi hin dhaabanne Oromoon beekuu qabdi. Bar yoo lukaan gad dhaabate gara gaafiin keenya yoom deebi'ee Oromoon wallaalle kan. Asoo inni lukaan gadi hin seenin warra Amaaraa wajjin irratti duuluu kan irratti haasa'aa jirra malee bar yoo lukaan gaafa lukaan gad dhaabate mootummaan kun. Heera kabachiisee dhukaasni dhaabatee gara maraa nageenya dhufe garaa gaafiin kennee oomisha jechuudha. Achiin akka hin geenyeef warra amma Amaara irratti dafanii biqilaa kana osoo hin oolin biqiliin luka jalaa dhahuu barbaadu kana Oromoon naqqaanee afaan takkaan of keessa buqqaasni malaasuu darbuu qabna. Jechi kan ka'e dhugaadha. Ammallee gochi isin dalattan gocha baay'isee nama gammachiisu Oromoon ammallee nuti gaafa Jarmanii irratti hiriira nagaa baate guyyaa lama moo guyyaa takka yeroo hafu dhageenye jechuudha. Istiil nuyi warma Firaankfurtii bicha irratti bahe jechuudha.
Bositeti hirir nagaba hati biya adada arati biya harka la fajalatin sabar arati wal jala jirte jichol. Kanafu nuti warrirni biya ala jiru addunya gubara jiru ilman oromoda ilman naftanya yo nuti duune male abi jirat hirir nagahin baate abi jini arati. Ilman asirati wale agi jichol ayye. Kanara galatom si jira huya gani. Ok. Galatomi tanasta takna biyiru kuna seru. Me awal umur makaka nama alif kebab fatiga. Tanah setak, hutter muzium itu lah. Wanak kalau dia bawa dergner. Earphone alat ini sih. Earphone alat ini sih pun. Pasti, wujud mak bahasa lebih. Ini ya. Ay, mana kita senun rajra itu lah. Earphone kalau cikir. Earphone kalau cikir lu. No headphone ini lainnya. Okay, ini sedang. Okay, ini sedang terkumpul. I know. Lemon insam. Sorry, I'm being a little rash. Okay, rash or lindi. Sama cokol. Makatro. Makatro. Tanah setak kuat terim. Makajarati. Makabra cokol ini nengka babi. Oh, yani ushet. Baik tuan. Okay. Sanani lola turi gana kudan gusu ecura, ama makakaranin deh, maaf jenani. Ergo mendukung begitu nuratibu bojol kap di bodam makakana basi. Ama wentan ni setuju bercubur baru cukup. Atlanta rati Jumaat rufu on the 5th of July. Saat gana masati kudan ram masati kudan lamati herera ram lewam terti mendukun. Atlanta kita semua nule besi gari kamna, besi bekti jawab kamna. Acerat Julian Atlanta yojratani, Julian Atlanta yojratan kita nanti dua bulan dia subanari, wanakasi, anak itu astaet ni ojuti suranda aje cura. Besi gari kamna acera, toko fansana, lama fanimo televisyen umur rati argamu berbaruf tahun rangeru kan, fundurat abetanu, namni karasi asat ini karabratim bekumsa gari kau toko tay kai. Alam biaya kesejuru, waya biji satu, waya siasale, nama kegarit Sudan daukani media retri atun rejuru. Malip jenam baki suni CNN headquarters ida, baki sana retri interview gafat cuma lu, jolle kan gafat cuma malu jolle gamal manje cura, waramarale jolle kini lagi gafat cuma lu, Atlanta mu jolle bayi curu jolle noromora, jolle noromo bayi tu curu. Acerati tokofa, you guys need to do it in a very civilized manner. Tokofa nsana, naganjera chuterera, umetekana arkan lewol telekun sene renjeru. Gudina kenya, sabo gudasa u kenya, tagir sisu sene reira. Tokofa nsana, lamba fan, baraye barata. What time sinja? What time sinja? Atlanta yorotu. Saati kura ni ram, saati kura lamati. CNN headquarter in full rate chura. 10 to 12. Saati kura ni ram, saati kura lama ganamai chura. CNN headquarter in full rate. Tokofa wenta ni siyari chisu barbadu. Jolin oromo gabanu sabab sablam mota bajirra oromo kofaf miti. Nikalai umat ni kuni federalisme dah, wanti jari jibanu. Sanafu yodan desani, alaba kuta amarasan leyo argetan arketika benda. Alaba sabab sablam motivrali arketika benda ba. There's something called political correctness. Nu akagudatani, akasababra sabab kenyera dabarai sababra alti fili akayano itte agar si susah rejar. Umat ni kum matanjarat inora. Amma jolli sabi yile yarun dandanu gudina kisanita agar sisu sene rera chura chiti. Umatakana, besi kenyo gudara Atlanta kisati jolli baye jiru Atlanta kisati chura. Banari fwana kasi yo simbarbachi se malaka namasili kenu jira chira Atlanta ra. Am Florida wanjiru fi dufun dandau. Yo Florida timo goti tae, ara tufun rada abate itima umatakana chiti. Asitin sodati, as besi in Florida ankon kan oromotif kan segreti. Asirra chomatu kugosun dandesu manni kuni. Wari Atlanta jirtanu mo alababi tufatau, banari ujichi tufatau, wanfere atau, malak ningyo simbarwachi sali karaki sati nagafada. Rakin ninjuru. Nama singargaru jira Atlanta kisai jura. Sanu maipsu barbada, Bale Robe. Okay. Bayi galitomi atle. Namni kurna wakabsaara, nama fana maratin explaini godu, umat sabafsal mota tibahe, nama laivya kakiyad dalagumbeka.
akan oromon am wol legene yeju am media tin ko tanati fayedemne yade ken wol kesa yafne yeju sigale akase akki guru qabdeni atlanta de getan saati kudanira redebene barresa asratti wor asir yitalu setenin taina wadalaga barresa atlanta 5th of July I think July shaniti juma yeju atlanta juma 10 to 12 hiri rejejera barresa asratti barresa sheri uli gora kanuma won kermante teni finjuru agan nama bari sensu yeju iyo le ali jira asirgun damni yow malak alle abdan wan alaba wan mari marbachisata printi kesan isaga fada obulese ken kuni isigoni gora jitu akana kiti de salam aleikum ajibale damni maru daka kabu darbachu kaba akama kambultan daga assalam aleikum alhamdulillah wa aleikum salam wa rahmatullah kam naga eh wallahi kuno ogoro ormoch kagonnachu no injere behere sabdo zistu yallo keta ger ketinyo behere sabdo gsafil yondeme hulachin salam bilowacho ormoch behere sabdo zistu yallo etibuba naga ama etibuba naga naga ama sene anille yani wan raha sawjirtani erira de garsa afanu moromotini mi oni azamo fanki senitifo omar konji yada yani duraka atira jirtu erira de garsa kama motuma federalizimi doktor adunya rakane isim bakajirtani madura esitel worresi yuzin ani de yadu ma de garsa ti fi ansu darabia jira ayaya kami mali jirta worresu asit سعودي كنيا اسيت لي دي غرامو قبا يا دن دبرف دورس ودربيا تي في لي ميديا كي كانا ياني انا غو ايه اكوما يرو اورومو بروتوستيت ويتا غرتي او استراحه بي كانت يريري بدتين دو غما استراحه قال ما دادا كريفتني اچتي موتوما بي كانا بوليسي او كان شرطه يرم توتال اوفر رايغا غي سابانه دوران يا amma alhamdulillah ko ambassy len tenataate community in ethiopia kariya magala riyajirtu tun tajidda jirtu galma gudda qabani kana ma garte kuma ol qabatu galma kana kesatti bayani korenta ka hatantama ndabamte akade garsi godamu ya da kana nada barsi sun takka kabiro bi araba taati adunya kanarra deggar sa federalizmi doktor abiyi kana motumma doktor abiyi kama jiru kana deggaru akaya dakiyati ya daw fi namni bisachu mirga qaba achiratti heddu alaba dabilu summa urum o kana qabate namni ya strategy nakana kunjijiramu qaba alaba jibbu fi alaba federala ta doktor abiy ahmed de muntabiy jirtu tana isita naqabatena isifi alaba bagada ta oromia tanaqabate aso callaye takka saba fi sablan mille hawadu ufit amaru makana bitu fakenna fi kitab arayo wa sitti manabina alayhi salatu wassalam gafa irgame ummata kana warra ittidulu kana warra ittiqabsa u kana bakasaditi qodame tokko gibira gabbaruun lamanni directi ittibaye lolun sadafa namo qatarun bakasaditti raqoda meyechu bakasaditta so qodamu bate hundi sani inji fatamu undandayamu strategy lolati kun amma ummatu ma isani kamalolu kana le loluni mi sossabu barbaachisa jolle den gaddama america fi bakadaddatti daun waytajara enna sun qonqwato dauni mayo akawana fan oromo gola unjole waibene jole jole ujole bade marra demteti nini hamburger inyatu tawambele tana waliti gurad jarzun ummata fashala yada kana namni kenna kudi tasgabbi la lola male nama kanalle hawadu ala ban oromo otunis wanota atere tikoisi alaba federala tanan asoya enemni malif maslaha ufitif kana tasadafo yada yona hayamta yada tiko wan sunille wa oromomma ilalu amma biya kana kesati yero haji majlif ni durani warri caccabani
abba isaaye tifgeta cho asafa sunis ariame kore niero ta muslima bakakawati amma duga don doctor jailan fa waritanu waro gontoni duran qaskesa te gontoni leader babareda to askesa duve amma yero haji kana durriyo ta dibba tokor aga dibba lama biyarra fidani asitti dulladan hujjaja ke na kai bada duve afaqani tumani mallaka mo kaaba tawaf na jalani muslima fa wanni suna fejira ero fi qarren makka ke satti ijaramani jiran baqata jarrafa yo na dagaye kore diyo tana walgeti adem sani jira makka ke satti malta e warri biya fi dam ero fi qarren makka jirtu ilman orom o ijaramani hujjaja ke na hakak damani akkan hatamne akka mata ul qabate de muhanu hodani esafidan e nutu fidan biyarra fidan durani bi koren durani tageta cho asafasuni amanju hatu dibata kodi pala madamozan qatarani hujjaja ke na ule entumani man ati bakka hujjajni galusan durana sodai te akana ma makalawi balbala daqeti tisutu mana kasare ti sun zaman asahab al bil sun zaman asahab al bil zaman asahab al fil kutejira sheka daga kutejira ero fi qarre makka jirtan imbasi da qaitima ida qopaya mena daga yasa ummata kenna na daga daga wala daga yenno imbasi da qaitima wara mena timtan kana nu timbasi da ine ati amara abil yene na michi finchaye guyera no bilbilam imbasi da wadu fi dalai da niro tokko ala ne yina imbasi da ka warra chi tigre nu tifizon imbarbanu qerron te na makka jirti qopoyte itima isiri ka kanu gudan da horisu timani timani amma itimani bar eh amma dibandi batti kuno namni ambati durana ma qopesa ila akitti demantu qopayani jirani amma qopayani jirani kachi yuruti tima amma sir riyajirulle namake na jolle harari kala sitima kamara amma duran foki sadafa ke sambase jiru dakana yo sente hidu adatachi sinjara nakka durani sangatsi debisan daraja olimbatu zamana sarabbin debisin sunkute ola amma mila ke tindaite ambasin ufike karabata ufra base gadibaye mal barbada sinjet bar gubba mal tu fide kana gubba to le dubin namichatu ajaya kasitti arra tanzania kesa namakuma to qof dibashan galcha jira kana chemiti barshanen kana dura dabachi warbadinu hidu eddi kenya ti demtenu jara demte akadur sudani nugotsan sambar baddi amarre fan romo azukuni tanzania kesa kanafi dagaya goda mal kesa yase abiyara na magalcha jira embassy chachiru guyerra kifla hagra de majra ajaya gubba tole namicha kana woni jere dultuf bar namichu kun dugadu bachuf hida ama hida kar bar giddi tisene siyasan kesa gud balada saati na mabriti kenna gabab sa ma birati kenna ya da kana na da barsi qarre fi qerro makka jirtan uf qopesa konsula etiopia kajinta jurulle daqa daitanille namalle ergitani nama hujjaja kenna hujjajni kenna lamata kan tumam akan dikke famne warri makka duranu buna fi shayi fi wan bar wan hundanu itibayani hujjaja kenna nyachisani obasani tabara barana mo sandarana hajjin hajjilama akuma somni denga da somala majenne indila majenne hajjin kabili summaati ummanni kenna kumni saddeeti uf qopese dufajira akabira nuura battani akka kabajjani akka nuugege sitali sininjada warri riyad jirtanammo galma galma community riyad itti akka daddaftani federalizmi kan akka de gartani sininjada namoni heddu to aske sijira galato wa hubadda so min bayshe ka saudi arabia da yamani jirenim do sirra berese jirenim ni sena bashir jiramna fakkata gafadda me yamam jireni bakaka bakata embe ku yam jiddata e makata he already yamam en jirenim do sirra na berese woli birbila wal gafadda kana sintidam ayya ayya galato galato min aj kana fakkata information inti kan kabu amma wita sirra batan video kana nam commission kum kuran turala wal gajechu akana katizi socho ana katidu batan to kana rabbi galani haga wakati technology kana nufide namne agarte aske sa haja ufida mata kunu khairida rabbi ngalani haga ayere mbiri who's next namni biri kareltana afan arabati mbarisi to kolle kot en sena bashir mal gafachi borbade qedim ka south nyimuchaje tunile ye south ulij magba kafalak sedis kutir saf Atlantan kuni CNN wanna makamacha no sinjerani CNN wamachu ndede tane ur Atlanta jirtan jechuda nu yu media dengeda aso ninjerini
injerjerre birra gambadi me la kof sabares akara moromon har kisagalte misheni wuri galte chokaji ramalle indumne chokaji ramas woni numar barban wata kamar ban tinama ma agarte in ajesa gidalo fila to worra matan kamne worra mata denga da jwar wata katti dubate amma jwar siyasa ke sabe ufrati chofi kamajira garu wata kawan gari dubate gurban su mal jere kawe matan bitu jere mata to kawe bitamale ise gale to bit ummata garate ko hititi gidalo fila to chafli ko jiru kana no yenan jettu amma dubin kanani matani la abi east africa gaf duri denga da mari ratti alte biye torbatu mal barbaada jere lamichu ko malim bit wogata ka keset biye torba online chu mal barbaada jetti barbaada mo tanki wan barbaada sibira jira telefono nutre jani yo sahab al fil tigre wan tru tesen yechu nem nem mohum rakabu sira tigre da ka jiru sigale bilbil telefono bilbil malin gore kanen okay se diskuter malin gore kan kawai Kenya na ramal jete beta motuman Kenya wan jere beto mise maninyo bi Ethiopia yele ati ola mi Ethiopia tate Kenya kes ak citizen bi Kenya tijirachu ndende tajira waje jiram president bi yezeni ora geten beko information yo kabatte baka mana bitachu la fa bitachu akuma na citizen Ethiopia mal to gore kan NYS East Africa kana kana karu jelka isayasi malasi worra matan kamne wajji ne wita demtu gatikat technology beka wanta kataka waisa boruma oromoralle che hulle mikniyata kamata achiratti bermalle zeno so asin qalu tigre de graturte aso inna sin gurra gubba gati qalu cho kratinam kunu sin ingalle amana qane jirachu naqane jiram no more worre e qalu worre na maqalu worre mana gubu uzu bille no By the way, Gujin Kukulesinete, Integrity Ama Borana Tefte, virus in Kun, Bukau Kabaj and Nature. Hasawa, you may tour. May name a shade to come, Shari as a rebel referred to my same. Kolfan to tell me, Mazel. Woman, the Kambek, Gujikas of Liu Hayamara Jeranagir to cover it. Guji Famar is a Kajero than Guji or Lonzerem. Kakanakan enthusiasm. Let's take for the Haris. Amo. ملايان شانيك جيب ميوان كانت تعزب اوان بالي روبي جريكان ملايان جراك جيب شانيك جيب انك جيب نيو اقرتن ان شاء الله مان شانيك انك جيب ومتا كان بيكان وما سمين اردي سنجر ان اردي سمين سنجر ومتا سياسا اكسيمت انجي جيرا ما سياسا وري سوشاليستي اتيوبيان كالي سوشاليستي تورتي ار اكسيمت اتش درا ياس اوش رات نبر ار كبير سياسا انجي جيرا ما مالتورت راشن وقاد دي ديميشن دي ديمي تربا رادورا مالتورت بيهاغم تورت ورا سياسه نينغليف كانين اكم غران كانين دا كانيتني مرقتمو مال غران توكون مين بيك توكون مرا برات يجو لي بيدفكات تنعمل وطلب ومارو جين اماره وجي لولا انت جرتي تروما جر وربونا جرت دفنري شكيتو كومر ደግሞ አንድ ባህሪ ከሆርሞን እንቀም ለወንጀል ይርከባን ቅናት ምትባል ነገር አለ ሚዲያ ጀራ ረባኒ ከለሰ አከምት ስልጣነ ሸሪ ዱንጎነ ኡመተ ከነ ከኤርትራ ገረት ስልጣነ ዳውሩ ይሩ ሉሉ ይፈከና ኡመን ወለጋ እገቡቱ ተነቀየም ኦፍ ኬስ አሪ አጅር እገቡቀ እገገሩ ዱመ እገዱብን እገቡቱ ጭት بيأكسر تسم بي سكيل قبسة في بكالة غرفة فوتوك عن أرقيب بيأكسر تسم لميسا مترأيس هنقو بابات يأكسر نسيبا إيه مريد كان فكاتا عن كان رأسه وقلوفه وشان يتيمتي وحريرتي حريرة كاليسا لندن يقوني أرمو كوما ريب بلا ماف شان تمال لالي انكاريجي قوني جراجي جكونور انتات أتلانتر اللي دمك اي ورقوني اللي باك كمر عيو من أرمو
dammaq ejira akkas encourage godum barbaachi sara. I think namichi lakofsa jaja ergitu kun si erge ture magbat alchalkim yebir birasabochin maqaf bichacho netlen እንት ማረግ ነው ብቻቸው ንጥልን ማስቀረት ነው በትክክል ይሄ ስትራቴጂ እንደለገኩ ምክንያቱም ባህላችንም ነውኛ ደግሞ ኦሮሞ እንጨት ሲቆርጥ እንጨት ይተክላል ያ ማለት ለሀገሩ ያስባል ለአካባቢው ኢንቫይሮንመንት ያስባል ማለት ነው አጭር ቃል እኮ እኛ እንጨት ተካይ አንስተን እንጨት ነቃ ያናመጣ ትግሬ መጣ ጅማ እንጫካ ጨፍጭፎ ለቻይና ሲሸጥ ነበር አማራ የባለ እንጫካ በጀት ያቃጥል ነበር ኖ ኖ ኖ ኖ አሁን ባለቤቱ መጥቷል ባለቤቱ አሁን እንጨት እየተከለ ነው ጎንበስ ብሎ ወደፊት እቺ ሀገር በረሃ ትሆናለች ብሎ እያሰበ ነው የምትሸኑበትን መንገድ እያጸዳ ነው ባለቤቱ ሽንት ቤት ወንዝ ላይ ሽንት ቤት እየተቀመጣችሁ ካፒታል ሲቲ ውስጥ ኮሌራ ልታመጡብን ኖ ኖ እያለ ነው ባለቤቱ እኮ ስለመጣ ነው ተረጋጋው ረጋ በል ቁም ኦርማል ኦሮሞ ከነምቼ ከነወጅ እንዳበለ ከሩባሱ ቀን ወይ ትኑካኑ ተከታኔ ወይ ተበምንም ባይ ኤኒ ሚንስ የሆነ ሰው ስልጣን ላይ ታይታስ አኪት ሩፍናን ስፔሻሊ ወራሳውዚ ወራ ኖርዚ ከንንታነ ነው ጀነቹ ነው ምርጫ የለም የምን ምርጫ ነው በየክረት ምን አገባው ነው ነው ጀምር ነገው ይሄን ለማድረግ ጀረ ተነገ ዳቡፍ ዲሞክራሲ ትጨውፍ ወራ ገማገመነ ደመ ትግሬራ መለቀ ፈረተ ኤስ ቲ ኦ ኤን ኤን ቲቪ ማን ነው ፈንድም ያደርገው በአንደኛው ዘመን እኮ ነው የሚያወሹን እኮ ሰዎች ኦ ኤን ኤን ቲቪ ከየት ነው ብር የሚመጣው ማን ነው ፈንድም ያደርገው ፈንድሬዝ ያደርገው አይታችሁ ታውቃላችሁ ሚውፍ ጋፈታ ዳበደ ሄልማን ኦሮሞ ቆም እና እስቲ ዝም ብለህ እቺ ነገር ጠይቀስ ካላለ ነገር ማን ነው ፈንድም ያደርገው ቴሌቪዥን ጣቢያ ለሳተላይት ከገባ ከፈለሙ ቤቱ ኤኑ ፈንዲ ወደ ዛሬ ሰይፈ ነበልባል የሚባል ሬዲዮ የለመነ ነው ሬዲዮ ዳበቹ ደለበ ማን ነው ይሄን የሚያክል ቲቪ ለስንት አመት አሁን ለሶስት አመት ነው ምናምን አራት አመት ማን ነው ፈንድም ያደርገው ዳበደ ኡፍ ጋፈታ ሜራ አበጣቱማ ዋጥ ዋጥ ጥንጣላ ይስን ጥንጣላ ከነተነ ጆሪ መንጨቀስና ሀገደ እንደተነ ዋጥ ጥንጣላ ዱቢን ከስ ጥላ የወቀበን ይላል ጉርባው ለቡማ ጀረሊ ይዩሳን ዮፈታሽኑ ሀት ትግሬታት ያርገም ዋጥ ጅራት ይታበርንም ኑቲ ከቀብሶ ይነፍ እ ነመ ገንደከና አጭረካው ቪምት ባይ ዘይ ኦፒዶክስ for your information umani bale ju umani har kesen ju information ni kesen akasini galu foromo mbireju we are not racist you know what I mean we don't care above the other what if it rasachin rasachin so local kana jechun forever tasadadralachu malat adellem shawaye adellem gin amma fagalu kan gadda saati amma karat baka bale zalal tokalem chefe kesen ju yene abila menasatalem bin benante baba no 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 una kena niña chao y eso canta okay nama la masa di kenne senun dendene kana fakata by the way film me nabi abdurazak sergajira an sheri gode jira ka wori guji I think ka butal sheri gode jira ka wori guji ጉበቴ ከወሪ ጀራ ማርጉ በንጀቹ ከራስኛታ ከሰት ይያጅረው መንኒ ኦሮሞ ኑራባ ሳጀረቲ ተነ ኑራባ ሳጀረ ይያጅራ ጉጂን ኮምፕሊ ዲቁልቁለ ስቴጀርቲ ባይ ዘወይ ኢንፎርሜሽን ከሰኒፍ ለምቺ ቡልቻን ጉጂ ገበሄ ቴሌቪዥን ረዱበቴ ቁልቁለ ስቴጀርቲ ሸኔ ወን ጀራ መንጀቹ አሎ አማ በቂ ሲሪ ታፍተ ቦራነ ጥቆ ሲ ሀገረም ሸንተማለ ሶታት ያ አሎ ሰላም አለይኩም ወአለይኩም ሰላም አከም ነጋቲቭ ባለ ለጋከም ከምደላ በስ ጫራና ከነገት ዱገለቶሚ ያደ ጥንሽን ቀባ ያደ ኮቲሞ እትቡፍ ወሮታ ደገሰ ዶክተር ይፍ ባኑ ረቻ ለያደን ቀባ ያን ሱኒሞ ማሊ ከኑ ባጅ ሩፊ ደገረ ሞቱማ ዶክተር አብይ ሳ ሞቱማ ዶክተር አብይ እገዴ ገርሰ አራን እቲሞ አልባ ፌደራል አቀመኒ በኡራጅራት ካንጂቡ ፊሚያን ከሰኪ
yadan beka an ga makan jaldu an ga makan dubboki yana garu mali da asultan abacha ju siyasa sa siyasa hojidan garsi sun ratti hojjachaye male wannan siyasa intani gargaru mutimiti ya alaban arab alaban federal ni mo sabaf sablan moto wadati qabate akaji mamate juru agarsi ka sera biyetti sana ya akasera kanafu jenna chal chal chisne jetu bayisan kan de garsaf banu oso alaba federal banne banef kan jeddu mari da jeddu murtesa yero murtesa rayi sabaf sablan moto qabane jechota jenni mo ofe ganno gotun rajirata jechota mota ka mu facciisu dubtunu ranjiratu fakkenya jechota safari je dukana hin jechunu ranjiratu mani sana adam baf ne dubachu le yodu nes ya jechota political correctness if banta ya saati qaba wonni maru bakke qaba for example weta wayane fikero wallultu san tigriya jesa jechature malifi yero saati o ature weta dili haroni jugutre amma political political correct kana jechun alaba ke enqabatu jechu mitra kon qab alaba federal dicha ayo amma nu kale samal gone alaba federal metri jaha finne matan sini bakalabat e jole lemo ko fi kamte demte look federal ti amanna oromia na mo state ya dati jechu la omta karakon alaba ke kai woni jero mujun ka federal len qabatta ke len qabatta sabaf lemo ta farsita rumati kana achiti akka gaf durisan ille go wantanu akka gaf amari oyta duftu bishan na kije teni intalashawa tindi intalashawa bishan ubrete haram jette anan kicer san san ille ngonu fara kasi ille miti garu ka federala gudisne malifi biyekenna sigale acci kesat ammo nuti oromo jidam nabar mallaya da bandira wala ban sa matan sa no acci kesat ammo oromo oromo ma kenen ille fkenna miti federala tekka juro no sa ya federala kesat na federal ust yeminoru ye oromo zegochinen tepiyawi zega ye oromo mahabarasab len akasib bit awun ko gaba kada nigire malatu na mindinaw ka babzat nigirochin safety metabqalen ya ya sure agree awun yalshu macerasha la ichi awun safari mitlo atasfelgim karshi minim jigrelu esu nesmamal ah yamin bakka motanu timu fatani jiru sigara na mati fufatana monni ina motal sabab sabab bayenu ke sayirani kanagna na monni kuni hatta warota amma mufatani iri rabba ke sas habni jara khan utarabiyin de garajiran ni jiran no ke sajara look amma ke jara ke ka doctor abiyin de garun juru jaribar doctor abiyi jinni want lamba wanta ta fimiti oromo wanta ta sijiban politiki amma ta ya atya ga vete jara du fudi bujetti amara of biragal ci jara sinjalatan siti fayda mu male kuni reality da baka America kesa biye salatante kesa keke urojira muju keke jiramani kabe kamani nama guracha argam fere nama gunam guracha challami nama jiranta in adi kan tayni fere bakam feren gize maran bakar garinti rajesan police injira kesa police kesa jirti guracha kama karar demu yo al kanta ta jesani bira kutan jibba jibban kuni sikna dugada am hukuma kuni it is psychology problem lo in this injira ta ga fete jalatte am fete kanite avi internet kanite still galana shanji ya de kan birani ya de no chaju ru oromon hadati ya haga siyasa mone la fagadi go dongura nutti kadi e jannuti am nutti e wana matiyete kana amma frakon hinjirun gona sinje ajira oli gale na fakar amma simo namicha wala bumma oromo je amu sana je cha je chota ni doctor bi ajje famu qaba kan de video on sawa i post di game share go damatu chota sata download go di la fakamu nurra jirata yeah of course so nin to faji je ro kana ke doctor abiyi latti dulu chulu di no oromo ti male go ma oromo heddembu inni hati sati grede jereme mucan to ku korade nan jere hati sati grede jereme bar namni akana jiru kuni look bamini malkun wana ma and oromo i gerel kaje injeru bar rakko yo kana kesiki yo oromo timmale nazi sawot yal tamaruna chom mamir gudani sani woran baratini woran matani sani sirri watakko gafatte debisu ndendan yoti
مئتي شنو في جتة شنو كم شنو داود ساتي مو شنو شاكا جروت كندا نبيك ومتكانو جين يرونا جيفنو ريكاردي غودي سيفي غودي تيلي انا لي اورغن سوكا نا ارغا كوني بيغون جلو نمشي غاف بريد كان كيس يوركا كابن جتو دا يوكا ساتي بردي ان يروبا يي شنو جدي امته ان راس ورشني كان لي سياس لي ان كي قطور غرو هم كي اون جمار دينو ما جرا نمبر يفي جتو دا سيغار ماين iyo kana kiyasatti akkamni tokko ka e umma sabumma satin jibba me kana rabbi du oromo ta a unbelievable amma abiyi ku ani busani oromo da buse ko ino oromo gafi oromo ko debine garuma ni oromo ta e jibba ran ya osoni debisa na oromo da aflate mu malbuccu ka yonjara no no manni ku look oromo ta na oromiya ta na kiyasa umma ta ba'i jira amma rogara wallaga kana ta wora ma o jira mujiraja yo jimma ta wora kulle jira mujiraja no wori bale fi arsi haragen ku wana kana kam wor olano kun sabaf sabla mota afan oromo hasan perfectly kabat kana jode wallaga di bi wor adam ba sene jiru taime no be numbe no garu bocha jara rambe no malefi war oromo ta ana oromo asjiru fi oromo fa gojiru takum dal chikene to ku adan kene takka ركني وري هدتي اورمو جيبكون بفس مرور لمرور دهنا جل هدتي جا كمان هدتي صح اما تو كودين قدام جرا ناسو وانا جرا ناسو تشفرا مزو جين اتكمت اورمو تاتا جرا تشفرا ساعتي كانت ابي امارو جين ابدا جرا كان افان كبتي علي سرمو مو قال لي رني قال لي انه يرني ولا كان اكسنتي نسا انا ساعتي كانت دينك يا اماره متي امارو جين ابدا دينك يا ابي كنا كمت اورمو تو دين بفس مي دهنا جل مال onko mahita eh akasi dibini gala to merti ya for time ayi gatomi edu gatomi jarana la tifti no problem kana fakata ani shaneda ko tu seni sa makan jara sabona wala sindin kisu makasha ne yolaltam makani sani sabona ko tu seni umman romo se hada ko tu seni ndo katini ndo katani robaye yo aga sina yona mana jesina sibai wala suratun juru si erge jira sabona wallo makani jira sabona wallo wallo himata giddin sensi sufla lindo katara senu surat sentu bishane yichun kan malifi at least yona so zas gedelo bas gedelim for example isu marbal birda akamti nemo ulmo akoy guto jina so itamat kazana lama faf si ergeu mata si kolfisise egari bloki si kola si ergeu jiram balle sabona wallo lala namni facebook isa jala si naga si kurada agarte inden de usen bayas kesa shaytan oromo ama ani bar kana dingisi ummatawan gallef male am oromonas kees jirtukuni oromonas kees jirtukuni commentin dubisani jere jere ku wadu bisuneti am oromo mas kees jirtukana resho woni furadame oromo mas kees jirtukana kees am nama jere de garuba so tetinem to kolo macala garta mas kees namni akli ko war oromon kum mardu gungure jere likki jere sir nama to kota sindura maljere muchansu mucha wallagati adam biyona miyam tu sirge tu lendelgu namo hi ka facebook ratti makai sandu bisoma akaruma live videlgu hi arki yero su yero o asani comment isa du bisege comment isa dimba sadden karake sanam ni samormu namat kata yarga deje kana je chun namoni ira gudda ni sai sawji na grida namoi tana mit namuri namna kli ka wakati wa researchi wala kan gallef ka galu fi ka galu fi barban akam gota irgi yira kuna mo irgi irgi aka ta sau yumbe ku garu ni raga injera mokana
na aferi jira mamale ergi jechuun akkanuma ijoollee kan kee yookiin namoo hiika bitatte hojii fakkaata lakka horesi ergi lamuu ergi jettee hin barreessin. Aloo. Aloo dhagee taa'uu dandeenya jiru. Akkami. Annagaa ol jedhi taa'i. Kullaayi fi maseenanii erge ciisee taasisaa jiraashu uummataa gana gootti. Masaltanya bai en warbaji sa bala masaltanya bala namni kenne bai da ka training gi warbaji ka ka ta so bar sis tujira ka ka ta bar sis tujira ka ka tinya tu bar sis tujira ka ka toilet sis ni bar sis wore ala jir tan ku way tagal tan ummata bar sisa akka ta so yumbe ko namni ken mee na galchi kunuun kaan homaan jedhu. Maaltu si kolfisiise? Ciisee hasawa yennaan na kolfisiise bari ciisee hasawa kun jettee dhabbootee keessa jaanna. Agartee akkanatti ciisu bar diriirfatee akkanatti garaan gachiisan? Akkanatti itti bara kunuun nama isa seensiseef haa baratuufi. Ergaas na jedhe akka nama hin jiraame saraatanyaa mana kee keessa hey kennes darbees bineensa waliin. Hin barsiifne nama kenna maal goona. Baratanii sirriidha lakkii bu'aa barsiisuun bareeda maal goona barama ka akka Oromoon jette sanii ka aaru yoo darban ka bobahuun arganii sanirra jirra. Yaa dhuga. Kanaafuu galatoomii naaf heeruu keetii fi. Yaanni kee gaariidha amma sima hordofutti gidaa gadi yoo tanaa amma yaanni kiyya beektaa nu akkuma tiyyatte nu nama nu miidhiin takkaa haa du'u hin jenne. Amaara tahee Tigree nu miite nama nu saamu nama nu ajjeesu mee Oromoo ol baatee haa du'u ebalu haa bu'u jenne malee haa du'u hin jenne. Gahee hoogganummaan isaa gahee takkaawu sulxaan isaa gahee jira haa bu'uu jennan. Nu amaara kalees waan jennu seerri isin deemtaniin nuun ta'u jenne. Tigireellee seerri isin deemtaniin kun kan nu ajjeeftan kan nu hiitan kan waan keenna saamtan haa nurraa dhaabatu jenne malee Tigiree nagayaan hiyyeettii gartee waata kan qabne Tigiraa jirtu san haa dhumtu jennu. Warri ardha gartee yeroo nu Oromoon Oromoo tahuu qofaaf waan Oromoo taane qofaaf nu jibbu Abiyyi haa du'u jedhu. Kuni garteetiin akkuma tiyyatte namni dhiinni isaa Oromoo tahe Oromoon haa du'u jedhu. Duuti kaleessaa akkamitti nu hawwisiifte kakalee Oromoon du'ee hidhamee harki irraa muramee. Rafuu dadhabnee biyya nagayaa keessa osoo jiru tumaa akka harreetitti ilmee namaa tumaniif hidhaa akka garteetiin namni harree hin hiine harka duubatti deebisanii tuman bakka mana hidhaa keessatti sun akkamitti nutti dhagayamuu dhabee ardha namni Oromoo tahe Abiyyi haa du'u jedha. Rakkina jira. Bakka rakkina jira bara immediately namichi sun caffeera ammis dhumee ta'a amma caffeera ammis nama shanee deeggaru duraan. Interviwii godhee hin rifate mucaachu gurbaa caalii jedhan tokko seenee gubuu ajjeesuu maali jedhe ati qooyi jedheen caffeera ammis ati qooyi amma as teettee onnee akkanatti amma makiinaa keessan si ce'uuf taatu tana maaliif gaggaltee lallu jedhe. Guyyama tokko chaqawee hin dhukaasne maaliif amma gaggaltee lolle uummata achiitiin uummata miskiina waan nyaatu hin qabne dheeyxee balaa gida lolu cafachuuf jettaasseetteeti maaliif biyyadda hin ayyee namni lolu hin dhabamne waan hin dandeetaa sawdisee gara biriitu ala jiru namichi sun maal jedha caalii eenyu jedhama mataan maqaan isaa amaara wajjiin akkana jedhe afaan qalba qaala ani amma sa'atii ammaa kanatti amaara wajjiin dhaabbadhe Abiyyi irratti Abiyyi hin ajjeessa Abiyyi irratti lola jiru akkamii kun Oromoota bafessu. Bafessu.
Entau. Namota garte arda atiwa dubatte urumum isi namni arda malif du ujir abiyi malif marolama marrosadi irrette agamama duti tuni wanumin urumote period wani bironjir koi kadina kadi amaru tika marambe namna makiyat namni wan amara natti amaru ga kumar alle urumon jalatu kun kabeka namakiyat to resani niman kajeroni warri amma wuji ke satti hori na magu buku no mo esa rofe kunin tigreto chi jiramo e sumaru fe manni kun ummanni kuni beta busuna kana ke satti wahid du tudo katabar namake na kan rafin na isalal kun aba o jede tini kapata kun sodama fa akkan mutti girata amma nan me wallaga ke satti gara bahan dabani gara de man dabani akatti nyatani dugan dabani ufirra ka anjettu hin dumunu wayya namni arambo da gara ke sanu tum hin jiratu hin dandau jidan namni yogu bata kase absolutely man sira sira ko ati ko halkari rafta halkari rafta dufe amma ka wori gujisu telebar waraba mejra kuni bar ummata gabaya ka boyu ummata karat uftume u boyu fidani urabani bar kun kijib kana ummata ko rafta gabaya amara jisin anje ummata karati kan wajin dembu baizo kuma gabaya ni tin kadu patani garre etsa gabaya ni propaganda jechun yo mol gehis yamani achi ke sanaw bitani akadur tigren go tuju atol ka yase atol beri beri bekenani fi koni gaba ya ke sa ummata boya juru da kani waraban hori chi su ajje fa me chi su argite kun no yechu na ummata kana oromof kapsa yo no anjete no auzu billahi sinjer yechu ani kamiti ta ta hori malu namni oromo of kapsa hori to sa to kona jesu muka chapsu muini ko oromo yasu muka sati bar warana dablisuma oromo yo imbeita duri arda gatetini nama gadam sarima ya in ajesu warani dablisuma oromo ka duga ka oromo ke sa kubatu ka oromo nya tiftu ka oromo no baftu gadam sarima ya kabu in ajesa absolutely safu oromo saninde majettu warani duga ka anafsibe nuga dablisuma oromo war busona gatetini belada busona ke sejiru karima yakabu hin ajjes inni ajjese jennan wuggas qabani hidani tarkamfi guddo irati fudata jettuda kuni shifta gatetini cite shifta dama samuda bobba ijettuda by the way shifta nube adama by the way shifta jennan shifta nube inu gandofin samubar insam gabaya de namota be fagorra wacicirati male shifta kunni sira kun e subaru ve kunni firawna isaru kuni akuma garte kale dinunni addablisumma urumo facase jirabar urumo fakkate sene ya isu atu jiramale urumon urumo walinya namiti amma guji ka targete san ni walin alatti yate galle namiti walinya tani osobal inni osene waluma nyatani e gasani inni hula cufate itti olde bi ani walin qori takkara walinya tani de bi ani de san jechu zari Ethiopia ke sanjuru kakana chakanyi kana rugadu bachu inji kuni dina tarkanfi oromo irretti fulachu bahi yechur kalem adabul summa oromo ta rugama ta fajase beita dina tu kesasen sen kesasen ma tigren sanin bekamti tigren adunyoro toni sin bekamtu dan mangudo wallahi mangudo arenni hagana gau bale kesa ajeseni egesani arsi bale mal jetteset yonu fana isin ballesen adabul summa oromo jetteti kate bar fana isani ballesen aki somaliti kenya tiya naganjechu mangudo fitejetu akana sente dokatte nama gasara ole wan opidion tigren bakka isin dawu heddu walin dage fate galgala dufe qabanna wanni jedam tu jira safara qabanna gala jarsi suni himbe ka gin idin jala himbe ka garte jarsa akasi kabadi titi amarra fude tinin galgala waranda ka cinquban bakka san da ha kau maddasan dawu heddi jede guyyu fidu karatti e gani ajjesan jettu wan akala tayatu rejur gafa san dinike sejire jettu dina akasi san tu jira ta ka oromo urratti
abenya urumo memang tulung kan rabbi sodat walinyate debite kati kunam malal akati enuma ke jibuturati uradala musigali akati bakka urumo mum makarat yokammo abiyin kuni naradinan ogine takat sirati katu strategy wagaso doma radura dalagu ko yarente faydam te gabayatum sifte to korte ya fara model malet amana nakas gurun juro so sin gabay fretumte ana mo wanjeru be bar an kan mo wanjeru kuni salata ne wonan jeruf barkara an wanjeru be ila wan siyasa ra dalagu waga kuran randalo akasi no bar ma globalization ti de majra adunya to ko gona jira jira de jalif ko pesere wanni arra dalagu waga di de marandalo gafa addi brisuma oromo waga so do marraca akajiru san ze arrai yes they are right right wanni marra dalagu ajurtu sirri to egari sanira stepi to kolsi kani akano amma daraga jiru garati kushi to siku kabani to randi biyesan dumfachu ilmi oromo challam biyesan bulchu ndendo malifi shantama ol fidu ndendo aso shantam aso percentage hatama torba ta mata ne e intaw sababri fi tamatte umata te dikka ofra bafte woranu nyata to rekane jechu voti dan inji fatte ro marajechu somali ofi te belte sidama ofi te belte warakaran achir range ne siyasan jira matan jiran lelen co jinni jate tu kanin achingenne bakana masaju kanengenne yero sanitti karu ni derje derga turangari turen egari tigren kesa sente qode shane jinni jate dan baste ka ofi qorate male wanni wagadi de mara dura de lakame ka ilman ken bulen ken abberan ken radu man sunjechu jere le dubat sun sirri ture garu saati sanitti saati ka bawo amma daraga jechun indentaw entaw sunam daraga yero sanittu wa yero sanittu akaini addabil summa oromo motum man jala waccu di de filmata birada be ta kasene male ko motum akasi akamma tu jirate yero sanittu imagine ko ta isini walin dubatta ma charter insenne charter insenne se garte malange ti tigrio jindale di addi brisu moromo yes tara charran argamnan sentemi ya charran dabamnan batemi tansi dabde batte jichu amma maltu chakana matesi mali duba amma me Con integrera. Con integrera galatomi abaki enoro ga feretinin saati nagaya. Con integrera, con integrera galatomi namni arda yero arda dinni dinni kale lafenu capse harman umure wada dimi arrenje do bulesaki. Dinni harman umure harkan umure nuratti debu ufde mukana abiji hadu unamchi je. Ya. Kan olman oromo history fu namo takana kanin foto kasa kaya malifi. namota kana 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 di tabam si sabaitu si jamar robale namota jira mujira ummata qabsa ummata santibi ta kamana to ko so jiratin guya to ko santibi romoti da sota jin dugin adunya kana ragalan dugira ummata akasi wori dabam si zora kana kana barada wora majjes kula to fere to mana gubi hori ajjes ni kana namni hori ajjes ro kamiti romo romo vi miti kam sida mafta namni hori ajjes hori mali ani mala kula tan satu ani adami fa kamita namni hawi aywana ajjes lenchi lenche amewol altan jechu filmi yol altan way tabele san challa qabate ke sanyate egeri chisa alas hori arge jede hori maraje se israfan go jechu ki lenche birensi beleda birensi beleda shane chala yata dubate kana nagat najira do adami ro birensi tuku u firrasi itisuf se wanto ko sigol tarkan fi sirra fur tabele ni ban eka akam heru inni border isa san e gachu fo itademo border esa sanqueza insenin iragori dem sintu iragori dem sintu ripetini challese presida bars ya kuni binensa il maramati nane irati bobbo qabbi oromo yo kanamata u gabri oradi bobbate amaba jamo tv diga qarde diga dote nati wori tabattu barbanni worra kanin akkatanteni wani sani safe goda jetti sani to fase godu qabbi galato mime nama brito ko sensati ninjurtu nan kaju hama ayya bak milkesa na bijira mukana wa ishale be kajale me ni lewan rabara no jirat milkesa milkesa gada milkesa gada sir gelo halo milkesa Milkesa el terreno que endelago
Nasensi si jera Abdi Kasim on kamera ngabdu akasin sensi ne kamera on jera mujira bayi debi follow godi debi akasit sena lamni follow godi debi bayi di I think in Ghana fakatam saati turre asirra jabada irira baka jirtanit umani Saudi Arabia I think arana fakata arate borte uya na man kana ke sa hirira jira wor Atlanta le dage tani wor esa nanje sira leftan bare fe mejira na rate ju America ke sa te esa kajuru iriri akasetti itti fuftan jechu me ko e wor Saudi kana gafana esa rati goda be biya raba ke sa nan be tani riro e gote jole afan wara batina zo te chate to ko wanjere jette wan kana wan sare no afan arba be ne be ko ummata araba galatum fasatani yaddandeba hello assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah akamna gajirta bubale alhamdulillah kam jirta zin magajirati ma sha Allah jin ke san bareda eh ombai na magam chi so ombai rabara tajiru mani bai le ni rafa ya damajira dura kanumati jabad awni guddan sakana waa ishaanii tirra isiin takka umalama tokko ummanni sun ummata takka guyyaa tokko irraan dura waa isan dubbadheelleen beeku haa ta'u isaanii diina facaase kaayuu diinaa kana galmaan gayaa jiran akkasumallee weeraa buusaniiti diinni kenna wanni amatti jiru guddaan yoomirraa inni itti jiru mootummaan kun oromoon bulchuu hin dandeetu mootummaan kun bulchuu hin dandeenye addunyaa allaala jechuu barbaade ummanni oromoo ummata hafuura dheeraa qabu gaafii isaanii tokkolleen hin deebine garuu haganumatti hafuura ummataa ta'anii addunyaa fakkeenya ta'anii addunyaa agarsiisaa jiran jechaadha ummanni oromoo waan kana waa addunyaatti himanii addunyaa agarsiisan dhabanii amma dhiyoota na wanni siin baatun mucaa gaafa gurbaa gaafa shashamanne du'ee fannifame saniiyyaati oromoon ummata nagaati yoomirraa itti dhumatee qabsoo kana dhugumaanu qabsoon tun gaaf dura ummati oromoo qabsaa'u ummanni minilik ummata waan ba'in wayyaane akkamit dandahanii wayi ummanni oromoo kun ciccee jabaatee irraa bahee tole jabaatee eegaa siigana maalii jedhanii fidanii foolloo faannoo jedhanii waa fidaniiti giddi maan itti makaman malee durumaayyuu hin feene ummanni kun jechaadha. Maa miidiyaa jira irratti gabbaanii nagaruu yaamaadha jedhamu oromoochi liizuu noo oromoochi kan miizuu jedhanii isaatu gubbatti jechuu ani seevii godhee qaba of bira siisaa ageenatu jedhelle. Oromoch kambizuma nazi yallu bikoyu sharal jor wetese wetekeron du ajuzan am egasi dufani dubin intanif gafa durabi yinde garasan ammo wan san de garani beitani sin wanni duran baratame bi etiopia kana kesatti nami tokko ka habasha ta e ummat oromo kana jeegu hunde habasha ta e chaada yo hunde jeral le ta udabe kayon isa ummat kana wajji injirate ummat oromo tif ummat islama ballesu abiyyi ka dhufe ummata hundaa itti dhihaate islaamallee itti dhihaate kiristaanallee waaqeffataa hundaa yatakkaan laale isaan yaanni isaanii kanaa miti Itoophiyaan biyya kiristaana qofaatii jedhan kiristaanallee kaani miti beekkadha ka ofiisan baananii ka ofii ka amaara baanan malee kiristaana kaani miti akkuma isin durallee asillee ibsite kaayyoon ummata kanaa amantaa miti quraana keenya keessatti rabbiin amantaa jedhaa kana bakka itti faarse qabaa warra. Ummata nagaa jaalatu ka halkan kitaaba kiyya qara'aa bulu ummata gaarii ka yoo waan gaarii dhagahan boohan je'ee rabbi isaan faarsee jira isaan kanaa jechaadha amantii nama fixaa nama jibbaa nama xiqqeessa hin jedhu lafa bal'ifachuu ummata jeequu isaan kana ture warri amma danqaraa keessaa olii gad deemanii naannoo Gujii naannoo Wallaggaa kana rakkinni uuman kunii ummata kaayyoon isaanii kaayyoo diinaati takka lammaffaadha. Warri kaa warra waayyuu hin beeyne jecha akka sobame maaliif ummanni kun subhaanallah inki jiban
Sena adunya keessatti ummata kana kijibun garri mataa kiyyaa ka mataa kiyyatti takka anagar. Maalifi? Osuma argan osuma dhagahan. Me maaltu nama kana ajjeesaa jedha. Waan ummanni taquufu oromoo waan ta'eef. Waan takkallee waan dhufeen jirtu. Mootummaan kun mootummaa wayyaanitii TVL fi fixuu qabnaa ajjeesuu qabnaa. Kana wajjin amma kun akkuma reefuu sun jettan maa horii guban horii maal isaan godhe. Diinummaan isaanii. Badin is an in over a lake with te hori one bay no one like of by the way Amma Umani he hit a te be ya and I'm a bay to Yorotokotoko at Dunyakara Umata hit a tete in demos Libya can a case Irani, Soria can a case Irani, Nigeria case Irani, Somali can a legerti, Boko Aram Kayam Tokoka, Jule Druba, Literega, Tokodem, Tokojra. Can you follow the man at Jifty? And no more ages another. My Nukunin Anibar. Humanity in a Mahadabanime, Mujibu Manajra. I come to Missa Sajis, San Malbekas, what is Sajis? Majitu Hori Vitani, Luku Vitani, Motorcycle in a Micha, Kauvid in Nam, Gubani Bradim. Namicha Jesani, Amma Kunin Tunamai, Kunin Africa case at the Jala Demi Africa case, are you come to Borisaka? Karukanami Tiber, no right to Karaunka and Somali case at Taunka and Sudani case Taunka, Kunin. Sirio Manukunumata, Farrabani Adam, Farranamati. Farrabani Adam Tanif Adunya Hagadan Dami and Kate Sakawagan if Tani Umatapalafamuni, I see Siverkuni. My ring Akana Hagadan Dami and Sani Lora Kesawa Ladio and Kanakuban Kamnik at Tiji Bankana Yodan Dami Sagalem Biragaha Gorsibiraga in Gorfamani Hato War Osobe Kuan can hold Jatukundin or Matati. And as in Tunawan San Jeranhunda, but they sat to the Monikum Matakam by a toko Ajamanatiana. Susan Yaninga Bab Sam Munike in a Bakajir Tanit Bakajir Tani Umanike in Abita Bakajir Tani Oromota Oromo of Dalaga and Bakajiru Kanati Namota Duram Wani Kena Himbe in a Kayokawai or Mokan and Beka and Kuban Kavni or Gurda Jira Yosan Nojin Has on Javanatea Akamiti Fakin Haganomata Dunya of Tatani Oso Mati Tokuan Nanje Baini Obeina Kateran with all Dubut. Wanto isata ka beyni wa beyni ka jitti. Oso arabni, nama kabi yiti miti, nama kitte abi yi ka baate yedi. Nama kabi yiti miti. Oso kitte isa ka baate yedi. Kagal tuun galti yechara. Maalifi, warri sa kekullen safi saan deema anjirtu. Bakatan ofi gata anjirtu. Bakatan ofi gam. Bakatan of gorfam. Yecha deema male. Gurba kana tiba ajjesa. Kanakana goda amara wajin da bat. Eh, no matter if a girl takes you going to be one kai on the Sunday, man. If can I? Eh. Hmm. I'm going to go to the house. Umani Oromo Jabada, Taka, Lama Founi, Yotana Wahasuite, wife Akena Vishigini Abad Aichu Dubate, once a Roma de Viati Asawa, Umani Kena Nano, Fakena Bali, Nano Madola, Unano Haranati, Badanchera Majesty. Malifi, Nangaleo, Yerocha Rasamachute Khan in Baini, Umani Romo Majisani, Gubakana Jirti. Garam demu jirra akamta ajirra dinu kun malnu goda jirra je ummani oromo hedun wan kana shagalama jirra warron nigarin danni jirra jirra wan teef fayda an kabo yo asi abi yifana kana bate wa shiginyi takalama dabde achi baddan jiram te fayda an injiru echa wan kana baldi sa ummata isin ummata malifin beisin ne sina kana lata na no sanila no jirra teliti barama adubin akasi akati demantu isinin le gandu make sani birbiltani wa e muka kana ufi barzisu responsibility of ratani sinam kuram barsiftan akasa kati dem no no media an kamnu kabiya ga ke ba kamara tuwaimu yo biya ga le ratale da kana kuni importanti jiru vidu akete ke ne kesa jiru fi arabinensi beleda akka jiru bakate sarangeti bakka jiramu jira ke ne akesa binensi oromia especially binensi dallo bale len cinji war ha warabesi ti kotofi kuni yachun lefti lur Sudanin Sudin is another bait and ku wagakuma sadina ra chakatut. Lefty bonaru fagava bonarufe, one euro me ajini yeneti amara walulu to coach in your desina. Arasara Barahan,
كيلومتري مليان هجمي كيلومتري كم هجمي كلها أنا متكزني نمني كنا قالوا فين قالوا شو نمني واتي كويسياس كيس تكو بس يكسس واجرو يجو نما مو كمورو عند كيس عن كيس عريا كل illegalي ده نمني مو كمورو هنتي نه مو كموي نقول غرام موي نمرم نوري ده حرام موي مو كمتر نمني كرا القرآن يوك هذا جبوا إيه جوجي بابي فتالي ملما كوفي جبوا إيه جوجي لفتي ما لي مو كجيرة مرتين القرآن قولوا ننتو شرعي دوغانا مو كجيرة مرتين عكسي غافو موي ندومه روب ننجرو بني الرتبون تنكون ننجرو غاف سنا مارو سنين بربا دو سنين كساريف تيو فينو كساريف تيو أكنا غلطو ماشي فانا تو من يمو من سانين هاسوا جيراني برا ميك بودا dan denne guya wa dalagum biyaraba tindan damu rakkinni guddadu fajira o inni amma tu jira jirani won insalla fakayen attashjir mukada abu qamnaida no ammo rabbin kene mukagari no kenne haja be fannu wan kana insalla to jadda sinin jira rato jadda jajjabada wan gar yirtani jajjabada dubatin debina gorsa gudda namata ajirtu yoka misin isi wori wa so itan ku yoka hagam takka sagalen kesan hagam takka acci fagaten beitan ومن يربى مال جدي مال غورسي مال لولي مال فارسي اتشاجرا كناف ومن سندو بنجر مت هدوان تيف ججبارنا ارتيا ذاتيون غورغودا كنا كنا وجدا رب سو جاجراتو نو جبار داشين نجرا السلام عليكم امين وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اوكي اراف سر دابنا البان رومو نمني سين ورباتنين سينين اسو افتر دي فما يرو بري ورتي دي برب باذن الله yo dandene galgala ra yo yeron jirate yo dabne mo borgalgala saadi wajjine dufna akasetti wae biyekena kararatille ina soina wae balerratille wae oromia ratille ina soina wandandene je chura gat kirada wanda gene rabbina metri hadal guaguru wae chiginyi kana kama sheni da manitti wae chiginyi kana ratti fokasi gura ilmar oromo wata biya bilbilta wata ganda bilbilta hima o emniti metenin egina rakin oromo waide ركني كان بروينا وانا ركتي دلكو امرفت شيء وهي اسباني حجاجه تنترفتو حجاجه حجاجه توكبك تجرينو سامابات المنظر حجاجه كانك رفتو جلاچي سفاري تشي ارغني جرا جرا ست المانو رموتو ماتو بات لانه مت امنتي لين اسلام انت وانا اسلام اسلام كدلكو كبو ما نقول نمن اسلام انت واي امنتي تقول واي امنتي كنا حجاجه كنا برنا امباسين godu dirqam imbasini surati yo ummani complain ti ko abi yo arif barnam chekana woni ti sunu fo bayati harda imbasin ingrizin bi anjuru jiru amar acci dai ne ati sini amarati tru idas kesa jeneni sini chechechab sinari ne kar ko kam do mise sini amara kamaskala kabuka mo ambasa sa ne takamita sidu idatu abini matan kan kesiri kan advertising go ta set media ramul sene zamana kana isin fayedamu ndandeinem زمان امباسي دا ايتاني مالتو كيسد دي ماجر جتاني كوبا كباتشو قبدن امباسي دا ايتاني مكينا ويتوفتن دا ايتاني مفروشن تاتاني امباسي دا ايتاني بونا نقول في نشاير وقول واتكا يوها جاين قباتي وانا سويتور ابد ما امباسي كينا مي منا كينا مي كوب جتا سينتا دا ايتا شاير ويتا ديمو اتش كيسد كينا ولا والفورا كينا اتش قولا برا دراشن كفلتن اتش فرودا نتن كوبا قبدو زنكرا امبيتان تامسكين داكا امباسي كينا gafa da ka ciro min basin ke na baraka duri ka tigreti miti ka ethiopia amma nu oromo oromo kana len farsina wanda la gunam ni tigren ta ka guya to kole tigre bul chanje ne imbasi ethiopia da ka amara kon den den da bin sene to bin ga babin na teju imbasi ethiopia da ka hujajo ta ke na ka sit lu ka afteri gudu no sit ke rof karre kam na jeda ti folle kam na jeda ti ijara da ka sit u fi wal ummata ke na tiarso ta ke na lu ka afteri u fi wal goda dura da ka imbasi ti ma na ko pe faga daka imbasi tima akase keti dalaga meisi nadidu indidu dinara chiaram kabe kam sinti maram sati amati zamanni zamana technology ti imbasi dinan straight away email go na jechu gara go nu jira indidu inu indidu bo fesu indidu mali fi gubasi rajira dubin dubin gubasi rajira bar gubba muini gubba nya tamnan do mater acci gadinya ta me lukatti gaddebe wa e chiginyi kana focus igu da ilman romo bakka jirtani wa ma sai tin fakkato ammatisi u fi jiratani akarren bante wa ni due margin bikrina kettisani kasati adu un qabdan uf duraf generation iru fi adu qabdan haga jirun duriya jirtu bi araba kana haga sin nadaji qabdo ci demtan sin reyan bi yafranji kana sai gasi lolo uli kaftu asten no reyan ku reality
allati buti lafa duti lafa sini gara dubin allati buti lafa duti lafa ta oromo le taru macarran biidu qabno oromo metenesan kana fakkata nagati rada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.